Nan mul'adha anchi. Mul'ata bareeda jirta. Ini taro garo mana ተጠቀምኩ ማብራት ነው እመኔ ሰላምታ ጋፈዱ እኔ እኮ ሳቄ ነው የሚያመልጠኝ። ሰላም አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ መተቀሽ የከም ጅርቱ ነራከቸኒ ያዳ ነጋኮ ደገለተ ረቢ akkasumas ijoolleen kiristaanaa nageenyi rabbii bakkuma jirtanitti isiniif yaa ta'u nagaa keessan miti fayyaa keessan miti አንለ akkuma argitan kana nagaa kodha alhamdulillah እንደዚህ አይደል እንኳን ማሻአላህ ወአለይኩም ሰላም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ ማሻአላህ በገረቢን ኢጀነጋደን islaamummaadhaan walitti nu deebise masiitii hunda dura rabbiif galannaa ta'u gammachuun kiyya daangaa hin qabne wallahi alhamdulillah akka waan harmeen kiyya islaamummaa naaf fudhatteetti hedduu gammade wallahi laazee hedduu bichaan beeku gammachuu natti dhaga'ama waa tokkollee dabaluuf hir'isuu miti si galee rasuula keenya alayhi salaatu wassalaam waan ofii jaalattan hiriyoottan keessanii namoota jaalattanii jaaladhaa dhufanumaaf Sigale namoonni islaama ta'an hundumtuu kasi gammadanii fi waan isaanii dabalu irra sun hin jiru. Waan islaamummaan haqa ta'eef karaa rabbii tokkotti waan deebiteef si gammanne baay'ee si gammadan uummanni islaamaa hundi baga gammadee baga rabbiin waaqayyoo sadi jala waaqayyoo 44 jala si miliksee baga gammadde masiitii yaa wallahi gammachuu addaati natti dhaga'ama. Akka mirri gammachuu akkamasi anchi imma naabudi dabarnen boode ጊዜን ገመዱ ማለት ጎጎበስና ጃይቡ ጋራቤ እና ባየ ገመደ ዱጋ ኒንጃ ያኒ ጃላል ኢሳኒ ደስነ ማይዳ ቤታ በከሰንት ነሞታ ገሰኒ ያርጋደደ እንዳነ ሲጀመራኔና ከንከሰኒ ፈንኮ ደግሞ ጋርጋር ቤኪ ሲላይ ብር ቀበጣኔ ani ummata mastani fundo dhaabadhe wani harkina kirkira barakna godhadha ustaadota mashallah bachi ni jaayete wallahi masi mashallah ancarran qabachi sinjala ገለተ ረቢ እና ባኤደስ ማጀዴ ሲመና ሳኒ ደግሞ ሄዱ ነመቶላ ያኒ በቃ ማርሲንጀር አንቺ ፍቅራቸው ማለት ነው ቀንዴ ደስ እንደሚል አቀባበላቸው ምናምን ማሻአላህ የምሬን ነው እና ለሁሉም ነገር አልሐምዱሊላህ ይፈፉ ለሳኒ ሲመና ሳኒ ዱደስ ጀድ ማሻአላህ ባዬ ዱካ ባዬ ደስ ማንጀቱ ረቢን ካ ያኒ ወራር አመነኒ ቦሩ ከፈረኒ ኑጀዱን ታሲሲኒ ከቸኖ አጀበቹ አትሰመደን ደስ ያኒ ሐረዳና በበርሲስተውና ጅሩ ረቢን ረሲ አጀበቹ ኢንሻአላህ አማ መሲዳም ሰሲዳም ማን ሴቴ Ako bulititti kalecha sinjala dambeetta arra sinjala gaaf tokko jecha badaa sinjedhen beeku gaafan islaamummaa fudu jechoota atinan jette hin beekta anis akkan islaamummaa fudhachaa jiru sitti meettinan islaamummaa fudhe karaan kun sirrii miti sinjedhee si mariyadheen argiteemi gaafa addaan baanus atis waa baay'eenaan jette waa tokko sitti hin dubbanne sababni isaa sagaleen kiyya jira amma waan san keessa jiranitti dhugaa namatti fakkaata siigalee waan san keessa anga jiranitti dhugaa namatti fakkaata dukkanni sun siili sun hundi akkam jechuun usitta si yaadachiisuu dhumaaf malee ni beekta masii maaliidhaaf gabreedha saganna siilii kana eessaa fidanii siilii goorgisii jedhanii siilii maaloo jedhanii hunda caalaa ortodoksii siiliidhaaf sagaddi siilii kana gabaadhaa bitu maaliif kanaaf saganna lakkeen waan kana keessaa ba'uun qaba bakka islaamummaa fudhachuun qaba sin jedhe yoo yaadatte gaafaani islaamummaa fudhadha jedhee murteessu jennaan kenna lakkii dhiisii akkanatti eenyutti mul'isee siilii kana kaasee minaamin jette sigalee inni kun falaasama eenyuyyuu hin argine sin jedhe gaafaati waa baay'eenaan jettu sirra hin kaayyanne akkasuma arras waan gaarii si hawaa ija nagaa walitti deebinee alhamdulillah namni yoo jiraate sigalee wanti darbine hin jiru kino waan gaariidhaan walitti darbinee duun akkanatti wal arguudha hedduun hawaa hedduun gammadee hawaasni turee ni milkaa'ee alhamdulillah amma dhaamsiin seedhaamu tokko maa inni seete hiriyoottan keessa
firoottan keessa namoonni baay'ee sitti dhiyaatan si kuffisuudhaan waan isaan hin goone hin jiru. Si galee si kuffisuudhaaf bakka akka ati gaddeebitu si godhuudha. Suuraa kanaan dura inni kaleessaa miti ilma namaa rabbiyyuu si dhiise obboleettiitiyya. Si galee kaleessa miti amantii isa lubbuu kana oo islaamummaa dhiisi. Isa amma hojjechaa ooltee boru deebiteen hojjettu bar. Yookaan immoo guyyaan irraa kun bar boruun ta'u bar. Amma fakkeenya arrii qidaamee yoo ta'e boru immoo sanbataa bar. Mulitara naa kennu dhiifama haasaa adda sukute. Riyaatii yagashaa mulitara naa kennu. Booda galchina nama jedhati. Carraa namaa kenna booda erga tokko namoota baay'eetti eeggataa jira. Kiristaana miti lubbuu dirqama galuu qabdi. Nama taa'uu qabdi. Baay'ee lakkoofsa tokko barreetti ayyeesh rakkoo qaba. Eenyu maqaan ishee? Ishee Amaariffa maqaan ishee. Maaree አንድ ቁጥር barreeffadhu kaafoo. Ati barreessaa jira komentii tuqqaasaa jira. Komentii suuta idhaajoo. Dino abasii kennaa. Irra deebii barreessi wallahi komentii meesuu ta'e dhabbulee yana daramu deetaran kennan masiidhaan. Iji keenya chaayinaa si keessatti taatee maalidha nagartuu? Laa argaan jiru michuu uummanni barreessaa bar. Anchi basi limmana nasgaru. Azala mucaa jedhu deetara qaba sii galcha. Galtee? Galte kalaas ishiidha. Okay. Ati micayyoo sanaame inshallah. Hiriyaa si dura beeku bar micayyoo waggaa torba silxeedha ishiin beekta. Si dura beeka garuu kennaa ishee. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. እንዴት ናችሁ? ደህና ናችሁ? ማማዬ ደህና ነሽ? አልሐምዱሊላህ ደህና ነኝ። ደህና ነሽ? እንዴት ነሽ? ደህና ነኝ ማማ አልሐምዱሊላህ። ደህና እንዴት ነሽ? እንኳን ደስ አለሽ። በእናትሽ ጎደኛሽ እንደዚህ ተለውጣ ስታይ እንዴት ነው ጎደኛችን እንጂ ሙሽራ እያልኩኝ ነው። ምን ያደርኩት ማዘሪ ነው ያደረኩት ሙሽራ እያልኩ ነው። ህፃን ተወለደልኝ እያልኩ ነው። ህፃን ተወለደልኝ እያልኩ ነው። ውዴ ስሜት ወልቻልኩትም ወላሂ እኔ አልቻልኩም። ወላሂ እንኳን ደስ አለን። በጣም ደስታችን በድርብ ድርብ ነው ዛሬ። አማርኛ ግን እኮ ዛሬ እንዴት ነው ነገሩ? ማሻአላህ ምንም አስተኝም ታውቂበታለሽ። እኔም ዳንቺ ነበርኩኝ ጉዴ ድሮ። እኔም ለመስና አስለመደችኝ። መስና አስለመደችኝ። በጣም ደስ ብሎናል ወላሂ አልহামዱሊላህ። ሶስት አምላክ ነበር የምታመልከው የነበረው መሲ። አልহামዱሊላህ ዛሬ አንድ አምላክ ነው የምታመልከው። ደስታችን በቃ ጥግ የሌለው ነው። በቃ በጣም ደስታ በአሪፍ ነው ደስታችን። ቆዩ በፊት ሲሎች ነው የምታመልከው። ዛሬ ደግሞ አንድ አላህ ሱብሃነሁ ወተዓላ የፈጠረ ሰማይና ምድር የፈጠረን እሱ ነው የምታመልከው። አልহামዱሊላህ በጣም ደብሳለ ወላሂ ደስታችን ገደብ የለውም በቃ አልহামዱሊላህ አልহামዱሊላህ اللهم لك الحمد። የሞተ ሰው ነው እንጂ ያልሞተ ሰው እኮ በቃ ተቀይሮ እኮ ነው ያለን። አያችሁ አማሪ ወቀም ሱሜ እነ ሱሜ እንጀዳ መሲ ወልደሚ አርሜ ያደጠ ኩልፍ ጅባባ ማዛኒ ንበቀኒ እምበክ ቶሮም ፈመሌ ባይ እምበክ ኦሮም ፋሶብሽኒ ኦኬ ማማዬ አውሪያ አሳባለሽ? አውሩ አወራለሁ። ጨርሱ። አውሪ እስኪ ተንፍሺ። ይኸውላችሁ እኔ የራሴን ስሜት ለመግለጽ በጣም ደስ ብሎኛል። ለ7 አመት ጓደኛዬ አብሮ አደጌ ልንገራችሁ በቃ አይደል ማጣትን ማግኘትንም አብሮነትንም እኔ ስለመስዬ ሳወራ አምባ ነው የምመጣኝ። እሷ ታምር ነው እኔ ጋር ከምንም በላይ በጣም ታምር ሆኖ ነው የተገኘ። አንድ አለቅም የውስጥ የራሱ ስሜት ሳወራ አምባዬ ይመጣል ቀድሞኝ ማለት ነው። ማውራት እንኳን አልችልም ስለሷ ማለት ነው። እና በጣም ደስተኛ ነኝ። ህፃን ተወለደልኝ እያልኩኝ ነው ያዋልኩኝ ከትላንትና ጀምሮ አለቅም ስሜቱ መቆጣጠር ሄደንት ነው አላይ በጣም ደስ ብሎኛል ከምላችሁ በላይ የራሴ እህት ሆና ማግኘቴ የራሴ እህት ሆና መገኘቷ ከምንም በላይ ነው። እኔ
ከምንም በላይ ነው ለኔ እና አልহামዱሊላህ ረብል ዓለሚን ላላህ ደግሞ ምን ይሳነዋል ወላሂ ላላህ ምን ይሳነዋል ታምሩ ነው ይሄ ማለት ነው ብቻ አልহামዱሊላህ እኔ በጣም ደስተኛ ነኝ አብረሽ ቆየሽው ሰው አንቺ የራስሽ ሰው ሲሆን የሆነ ልዩ ስሜት አለው እኔና ሳይድሮ ጓደኞች ነን የዛሬ የአንድ አመት የሁለት አመት አይደለም አብረን አጥተንም አግኝተንም አይተነዋል አንቺ ሰላም አንቺን ተሳልባባል አልহামዱሊላህ ረብል ዓለሚን አላህ ደግሞ አህሮ አንድ ድርገል ባሂራም በዱንያም አንድ ድርጎ ያቆየን ሁልጊዜ ይሄ ዱዓዬ ነው አልহামዱሊላህ አልহামዱሊላህ ወሮነ ሲነላላሚ ሰጀሪነት ብልብልታል ወላሂ ብሎክ ሲንጎዶ ሄጋ ማል ጀቹ ደቆ ነምኒ ኬኛ ሲነመላላቺ ነመት ብልብል ማዚ መታንቀበተ ልቡ መታንቀበተ ያ ስራ ባቴ ጎ እንትኒ ሄግታ ብሎክ ይጀለካ አይኮት ብሎክ ይጀለካ አይኮት ማዚ አማ ማለት ሲንጀረ ሴት ኢጆሌ ዋቀዮ ቦአጅሩ ሲገሌ አካላት ጭቲ ሺባስና ቪዲዮ ቀብዲ መናገር ይችላልው አኔ ስሜቲ ቋሶ ደንዳ አኔ አማ ጀቹዳ አኔ ሙስሊም አልহামዱሊላህ ረቢና መንታ ከነ ኬቸቲ ነማር አመንቴ ቦሩሞ አች ዴቢቴ ረቢና ማሰኒ ነንጎዲ ሲገለሚ ጋሩሞ አኒ አመንታ ክርስቲያና ኬሰስ ቢሆን ወንቲ ነራ ሂርሰ እንጅሩ ሙስሊም አለ ዱፌ ወንቲ ትደበለንጆ አመንታ ኬቻ በኤለ አኒ ዋ ከነ ጀቹኒ እንፈዱ አመኔ amantaan kan dhuufati ijoollee kiristaanaa akkam kaleessa isaan kabaju arrallee isaan kabaja isaanillee waa jechuu hin fedhan yaani yani smeet no ገብቶሻል waa isaan hin jedhu waan amaalee isaa waliin haasa'ullee deddeebisuullee hin fedhu sigalame amantaa isaanii nan kabajaa fi amantaa koonaafa kabajan wal kabajnee waliin jiraanna oromummaa waliin qabna isaan waan barbaadanaan jedhee amantaa maatiin koo hordofan kanallee waa jechuu hin fedhu beektaan kanaafuu maatii koollee ofitti mufachiisuun barbaadu Rabbiin wanna anatti mul'ate kana yani wannan an arge kana Rabbiin akka isaanitti agarsiisu amma danda'etti du'aa hinan godha sanarraan kan hafe isin akkas jechuun hin fedhan lubbu kun yani simmeetii mataa kootii on balleecha dhiifama bakka waan dubbadhuun qabu kanumaan isaan waan barbaadan jedhan isaan waan badaan jedhan jedhee isaan waliin gadi bu'u beekte kan warra dasoo garaa እኔ መውረድ አልፈልግም ማሬ እኔ አኒ ጊዜ ኢሳን ብራከሲ ኢሳን ሞ ነጀረ ታኒና አረብሰኒ ዋይሳን እንጭቹን ፈዱ ምክንያቱም አመንታን እስላማ እኔ ሴትነት ያወቁበት ነው ገብቶሻል ናሙሰ በረቻ ጅራ ማለ አረበ በረቹት እንጅሩ ናሙሰ ነበርሲሳ ጅራ ዋንጤፍ ዋበ ኢሳን ዋንዱ በዱ ሴትነቴን አውቄበታለሁ ዱበርቲ ተውኮ ነው በረመንታ ጋፈን ሙስሊም ከቸ ሴዱ ይችላል አራሚ ቲራኒ ቃተ ቱሬ ጅራ ገሩሞ ሻዳ ቀበቹ ደፍ ባኤ ኦፈመንሲሴ ከሌሳ ሰገንታ አብዲ ረጋ ሰረቲ ከነ ወሰኔ ቶሌ deeme jechuudha sigale galata rabbiin as keessatti naa tursis hundumtu keessa no boleeyyan koo musliima du'aa hinaa godhaa yaani sini gale kana nan barbaadu kennu koo si waan barbaadan haasaa rakkoo hin qabu laanis kanuma jechuu barbaade wallahi akkasi wallahi caluma jettuu jira akkas wayya garuus angaaffii si gaafadhu masi gaafii akkamii akkamitti qoyi akka islaamummaa qoratu si godhe maayinni in qoratu duraan namoonni baay'een baruu barbaadu waan ta'eef erga isa deebisteen booda immoo jechi si boojee bakka akka islaama taatu kan si godhe islaamummaa keessaa miikame fakkeenya namaafis hin ta'a waan ta'eef himmi bal'ise tokkumarraa akka kan eegaltirra miyuutiin qabadha akkasin jedhu. maal jedha kenna ጋራቢ አመላልስ አመን ስሜት እኮ ይብሳችሁ እንደው በስ የምሬ ነው ቅርታ አርግልኝ አማ ያቹን በቃ ብቻ ዋን ሄዱ ጀላ በእንጅራ ጀት አብጁ አለያሪ ወንኑ እንደ ያዳዱ ደሞ ኦኬ ቸዋን ሄዱ ያዳዱ ዋን ሄዱ ትጅራ ቤታዊ በአቶ ከስራፉ አገዲ ቤክቴ ብቻ በእናትሽ እኔ ዋን ሄዱባችሁን ፈዳስ ጉባራት የምሬ ነው ቅርታ አርግልኝ ማሬ ሲገለ jechuun anna bakka shakimiin tokko narraa bu'ee jira ba'aa tokko ba'aa guddaa jechuudha sigale okay suma kaatee mono hamaa miti bar jechuun wanti sigale kana bakka kana argadde wanta kana tollatti fakkaachuu dhabee jennaanan
kana gaafadhee kan naa ta'uu dideen as keessa immoo kanan argadhe waan jettu jechuun akkiit namni tokko ammoo gaafa waan tokko godhuudha jedhu yookaan waan tokko keessa bahuudha jedhu jira meejjennoo wayiitu jira waa argata isa argatte saniin malee jechuun ati nama amantii kana jibbaa ture nama dhaggeeffachuurree hin feene barate. Dhugaa dhaggeeffatuudha man fedhu ture garuu rabbi guyyaa qaba lubbuu jechuun guyyaa isaa qaba beete. Ama namoonni nama laalanii deemanii jirame ana ati hiriyaa kiyya Sumayyaan Zinnaash hiriyaa kiyya isin laalee garuu hin dhufnaan isii galame isin arrabsaa ture isinin onnoo jechaa ture garuu namoonni nama laalanii deeban har'uma boruma achi deebi'an beeki ani isin laalee mitiin bakka allar bakka dhaloota kootti deebi'e bakka itti dhaladhe guddadhe bakka itti dhaladhe dhaloota kootti amantaa musliimaatti dhaladhe mee bakka waan hedduu ni jirame waan hedduu من البلش بنات واندو غويا كنا كان غويا كنا كان غويا كناتي غويانكم كان غويا كناتي غويانكم كان غويا كناتي بيقن قنو غويا وانتكو شاما يبسو واتكو كسغچون لمسالچو يمتكو وان جرا جرا وانچو بنو الغباشم نو نما يكبو دي ماركو كبا برنوتا نماتا برمز ماركو كبا مات jechuun itti qaanfattaa isaanuun qaanfanne bar ani akka ifa godheen dubbachaa ture bar jechuun lubbuu tokko bituu jechuun waa tokko miti bar atama kanaan booda namoota baay'ee fakkeenya sirraa fudhachuu qaba sirraa kan baratu hedduudha maama sigalee eenyuma gammachiisuuf eenyu gaddisiisuu miti isa rabbii kee bichaa waan ragaa sitti ba'u isa rabbii kee irraa argatu daladda rabbii foto kichatti amanee mi kennu rabbii kana kichannaa jabeessu waan biraa dubbachuun fedhu ni qirtaa arginu sana jechuun barbaadu ani nama illee ofitti mufachiisuun fedhu beeki an rabbii kiyatti amane rabbiin kichannaa jabeessu amantaa kana keessatti kindammoo ማለት አልፈልግም ይቅርታ ማረ ማለት ይቅርታ አርጊልኝ kana jedhu fedhan እኔ እንጠመኔ አመኔ ረቢን ኢሳን ላይ አቀጀልቹ ሲገለ ያ ነው እኔ ማለት የምፈልገው ያን ጥብስል ልቡ jetteer tabarati guyyaarra shaama ibsuun salachee jenna anu gaafanatti keena beektame nan of sakoitas gabay please ani anu nan beeka amma raayifi anu gaafa sheexanni konatti ka'ee waan godhu beeka ስለዚህ በቃ አሁን ዘላዛሬ ተይ ልረጋጋ ብቻ ቀስቅሶ የተኛውን በሬ አደረጉት አውሬ የጀዴና ወሪጋ ጀሪጋ ፈመቅማቁ ጀቾዳ ስለዚህ ሄይ አኑ ዋንጎጎዱ ጋፍቶ ጎገዲያ ሱፊንደ መጣ ይጭቲ አኑ ሶገዲ በእንድ በቴል አኒ ዋታ ከንድበነ ጀልቀበ ሳንቶ በዴ በቦጅራ ከና አኒ ከነ ደን ድበነ ነሺዳን ገዲሱ ጅራ ዋን ድበነ ፋንኮ ኬቻ ወንቲ ሀማን ባኔ jalqaba isaanu gadi baani bobbooni wanni isaan hin jedhini jiru viidiyoo ija namaatti nama sururu qabdu jedhani viidiyoo ija namaatti miti inshallah viidiyoo addunyaatti sururu maaliif hin qabaanne isaan fuulduraan duubatti nan deebisani anu beeka waan godhu ስለዚህ በቃ እኔ ራሴ አቅም ቤካ ነው ዋን ጎጎድ ይገለ ጡጡቃን ማሊን ጃለቱ ጀዴ ከናፉ አን ጡጡቃን ጃለዱ ነከበጀን እስንን ከበጀ ነከበጁ ባናን አኑ ቤካ የራሴ አቃል እንኳን አን ኤኝማን ሶዳድ ከና የነቤ ከሚ አስቱ አቱ ነገርስ ተለኪና እንጀታ አኒ ነመታከ ሶዳድ ረቢ ነው ምን ሶዳድ ሶዳ ነማ ይንቀቡ ግን ደግሞ ባዩ ማን ነመከበጃ ነመራን ደርባ ኦብሰ ቀበጥ ቆሺ ኦብሰ ጎፍጠና አንገሪ አኒ አረባ ሆነ ሞን እንደው መርዝ ነው መተፋው ነኝ እናቴ ከናፎ አማ ዋጀቹን ፈዱሽ ለሲ አጥቆ አደፋለ ከታያችሁ ሁሌ ወልት ገተኛ yoታው ደንጀሪን አመጣ ትንሽ አማ አጀንዳ አጎደተኒ ፎሎ ሺ አጉጉረቱ ጥቆሺ መንሽሌ ከንቀዘቀዘ መንሽሌ ሞቆሞቅ ያጎደቱ አጀንዳን ተርዌ ተኮመሲዳ መቃንኮ ማላንጀት አናናት ናንጀት ያት መቃንኮ አናናት ዳሚ አይሻ ናንጀላ ናናት ማሻአላ አይሻ ሬዳተረ አይሻ መቃንኮ አይሻ ወይዘሮ አይሻ ወይዘሮ አይሻ ሲወረጣውዴ خلاص በኔ ነው የሚያምረው ማሬ ስሙ በኔ ነው የሚያምረው ስሙ ሃናን ልበልሽ ሃናን እኔም እኮ ሃናን ነው የምወደው ስሜን ታውቂያለሽ እሱን ነበር እኔም እሱ ሃናን ልበልሽ እኔ የምወደው ያንን ነው ሃናን ልበልሽ
አው በይኝ ችግር የለውም በይኝ عشان بريد ايه ما شاء الله استاذو تسيبا سيمي ትንሿ አይሻ ማለት ትንሿ አይሻ ላ ኡስታዘ ሚቲ ኡሙ ሁንዴ ታውቂያቸዋለሽ? ኖ ኡሙ ሁንዴ ወሪ ሸመሪ ሲያባሰ ነው አንጀዳኒ ወሪ ሸመራዲ ሲያባሰ ነው አንጀዳኒና ኡሙ ሁንዴ ናባሴ አይሻ ናንጀዳ እንደ ነመጉዳደ ቲክታክ ረቲን ሳምቤ ካቸት ሳምር ፋቴ ማሻአላ ጀልቀም ኩለ ኮዶክሴን ታይበር ሰርፕራይዝ ኢሳን ጎነ ኡመታ ከነ ፍራን ባሰ ናንጀዳኒ እንትኒ ምንድነው ከማማ ፈደዳ በሪነጠንሴን መሌ ሰገንታ ሰን ዱፈ ቱሬ መሲበር አኒ ማዳ ዲሮታ ቱጀሩ ኡስታዙ ተሲገሌ አኒ ከሚት ፉንዱረ ነማሰና በደ ጀዴነ ኦዶት ገሩ ነትምቴ እነነ ናንጀቴ ኢሻዳ ቀበቹ ፈናንጀቴ ጉያነትንም ነገሩ ነትምቴ ታ ጉያነትንም ወሶነትም ተቴ ወላሂ ንፈ ሲፋል አበደቱ ተሰነት ማን ሳኑ አና ፈራሃት ተሰራን ተሰነት ማን አን ወይት ቆጳይ ተሰነት ማን እንዴ ነው አንጀራ ነሽ ኡስታዙ ተሪያዱ እንዲ ሳነች ጅሩሳ ነሞን ጉጉዳ ማሻአላ እኔ ወይኔ አኒ ፈርግ ማለውና ሶዳዴ እኔ ወይ ጥቅጥቅ ጀዳኒ ማለው ጊፍቲ ቶና ማሶዳት ያኒ ማይደሲት ኢማኒን ጉተመኒ ሶዳ ረቢቲን ጉተመኒ ሁንዲ ሳኒ ቆመ ቁርአን ቆመራ ቀቡ በቃ ጅራሚ አኩመት ደስ ጀዳኒ ያኒ ማልጀዴሲቲም አፈከኛ ዋን ጉዳ ወይዮ አርጊቴ ጀት ከሰከ ብርብር እንጀዱ ኢሳመለ ኢሳኒና ማዳምቲ ጋሩ አይ ኢሲዳከ ከሰና ወየ ከናዬ እንዴ ኢስኔ ላይፍ ረቀበተና ነማ ሰነም ረዳበደ የሚያስቢ አካ አርኪ ኩና ከነ ነገር ቅራ ቱርቴ በክ ትሽንቱነ እንዴ አረጋጊ ወርካ ኮ ቀቡ ደደበ ኢንክርክርቲ በክ ቁብኒትያ ማልታቴ ቁብኒ ጀደሞ ነቦ ገመቹ ደወላይ ረቢን ጋፈ በዲኬ ሁንደ ሲዲቃ ጅሩ አርከ ሲክርክረ ሲገለ አኒ ሰከሱመን ቱሬ ጋፈ ዱራ ወላይ አሽሃዱ ወላሂ ጀሙናን ጀዳን ጀቹን ነደበ በረን ወላሂ ክርክሬ ጀዲና ጀዳን ኡስታዝ ራያ አባ መጫ ረቲን ቀበዴ በረን አለ ኢሳንን ጀዴ ቱሬ በር ናና ፊዳን ጀዴ ቱሬ ኡስታ ፈራሃንን ጋሩሞ ሰገንታ ከነ ጀዴ ማለ ኢሳን ባየ ቢጀዳ ኢሳንስ ባየ ነርገመን ሲገደ እና ጋፍሰን ጊዜ ኡስታዝ ራያ አባ መጫ ሞሳን ከሰቱ ነመ ጉዳ አሚሪ አከ ኢትዮጵያ ተከ እስላም ኢትዮጵያ ትዩ ሳን ነመ ጉዳ በቃ አፋኑ ማንጀቹ ነደብ አሻዱ አላ ኢላሃ ጊዜ ጀይና ጀረን አረምኒ ኩኖ ለኔ ደሚጮ ቃምኒ ኩኖ ወርጉፈሚ ሱብሃንአላህ ከነጀቹኒ ቶለ ረቢ ሲቶላ ጅሩቱ ስራ ዋና ከበቃ ጅራሜ ጩቡን ከስራ ዲቀሚ አክዋን ባስራ ገዲ ቡአ ጅሩ ቶኮ ሲገለ ከናመለ ያኔ ወንታ አዳወይ ተኤብቲ ረቡ መቱ ጊዜ በዲ ከኛ እንደኖ ራዲቁ አልহামዱሊላህ ረቢ ወጂ ወለርጉ ዳከናፊ ከዛን ገሻላ ወደሞ ሁን አላን ደስ ዋስ ይየዱት ጅር ዱጋራቢ ያኔ ዋንተ ጅራሜ በቃ ሲገለ ገመቹ በገረብ ሲገመች ሲበላ አልহামዱሊላህ የምሬን ነው ገለተ ረቢ ዋን እንዳቱ ረቢ ከቻው አጀባዱ ሲምበርሲሳ ካታ ሰላታ ሱረቱል ፋቲሃ ሲንቀበቺሳ ኢንሻአላህ ታያተ ሊቀበታ ሩኳ ከቲቡ አናማ ሲንዱ ወደኔ ሲንጫላሽ ኢንሻአላህ ሲንጫላ ሲንዱ ወደኔ ከኋላ የመጣ አይና ወጣ ጀደ ሲገለቢ የኔ ውድ ቪዲዮ ወጣሽ ወጣው ያባችሁ ያምራል ማሻአላህ ተባረከላህ ሲታምሩ ማሻአላህ እናንተ ሪያት የተነፈሎ ናጎዳ ድራከቸን ጆ ሪያት የወጋ ቶርባት ተለስልጤቲ ኢንሻአላህ ወሎ ጎዳ ፎሎ አርጉ ለጅት ጓደኝ አው ያደርገኝ እና የታከና ማር ያስተዋውቂኝ ከልጅቱ እና ኮ ጓደኛዬ ናት አታውቂያትም ካንቺ ማለት ካንቺ ኋላ ነው ማቃት ግን አስተዋውቂኝ የት ሄደች ወይ ሂጃባችሁ ደስ ሲል ማሬ ወላሂ ስራን ያ ሀቢብቲ እንዴ ከኔ በላይ አማረብሽሳ ምን ማለት ነው አንቺ ቀናታ ማሻአላህ ተባረከላህ ማሻአላህ ከኔ በላይ አምሮብሻል ማሬ ማሻአላህ
በልጅቱ በጣም አምሮባታል። በልጅቱ ራስ ማሻአላህ ተባረከላህ። ግን አላስተዋወቅሽኝም፣ አስተዋውቅኝ ማሬ። አንቺ እንደውም ላስታውስሽ ማሬ፣ የሆነ ጊዜ ታስታውሻለሽ? አትሄጂም ነይ ብለሽኝ አፋጣሽኝ። እሷ ጋር ነው የምሄደው ብዬ ሄደሽ አታድሪ ምናምን ብለሽኝ እዛ እና እንትና ጋር እያለ እሷ እኮ ናት። እሷ ጋር ነው ሄድኩት ስልሽ ወላሂ እሷ ናት ማሬ። በዓልና ከብር የፋሲካ በዓል አስታወሻት? አው ከዛን ሄድኩኝ። ከዛን ካልሄድሽ ምናምን ብለሽኝ አኩርፈሽኝ ሁላ አኩርፈሽኝ ነበር የተኛው። አው ተኩራርፈን አው ተቆራርፈን ነበርና እኔ የራስሽ ጉዳይ ነው ብዬ ሄድኩኝ እሷ ጋር ሄጄ ፋሲካ በዓል አሳልፎ እሷ ጋር አድሬ ነው የመጣሁት። እሷ ልጅ ናት እቺና እሷ ደግሞ አው እዛኔ ኦርቶዶክስ ነበረች። ከሰለመች አሁን 3 አመቷ ነው። በጣም ሰለምቴናታ ቪዲዮ ሰራባ ምናምን ማሻአላህ ሰለምቴናት። እሷም እንዳንቺ ኡፍ የኔ ወድ ደስ ስትሉ ማሻአላህ። ሂጃብ ራሱ እንዴት እንደሚያምሩባት በአላህ ከና ጋፋ ሲብረ ኡፌ ቡሌሳ ጋፋ ፋሲካ ጠይቃት ማሪ፣ ይቅርታ ጠይቃት። ወይ ልንገራት። አፈርኩኝ ወላሂ ወይ ጉዲሽ ስትበላ ዳገፈት ጋፋቲ ዱፍቴ ማለት ዱፍቴ ነፉኔ ወዲ ቀበጅነ ኡፈታና ተቆ ወዲ ነው ጀቺፈኔ ከዛን እሺ ብረ ደጋ ኡፈተ ጋፋ ሰነሞ ጋፋ ከመ ወዲ ነው ጀቺፈኔ ዮም ቱሬጃ እርገሰኔ እርገሰኔ ጋፋ ድራ ኡፈታ ወማ ነው ጀቺፈኔ ካንከል ኡፈታ አናታ ተቆ ጂሲፈኔ ኡፈታ አዳ አንስላውማ ፍረዴ አያነ ሂንከበኘ ተበልና እኔ ላይ خلاص ማለ ሰነጥፉ ጀደ ማለ ሰነኮት ናኛ አይነዋ ማለት ነው ወላሂ ከና ማለ ሰነጥፉ በቃ ከከና ነኝ ነጅብ ብሲሴ ዶጋራ ኡፈታ ኮና እርጋስ መጥ ጀደ ያፈ ከዛን ጋፋ ድራ ተርገሰን ይፈሰን ከነው ጀቺፍኒ ከዛን እሺ ብረ ደቃ እንጀረ ማለት ሩፍተ መኪና ፍደምት ማናና ፎቶ አንደምት አቲ እንደምት እቴ እንደቅጠት መንቡት ማምሰና እንጀተ በቅሺ ና ሎልቴ ሎሎነት ካስቴ ነንደ ምን እንደም خلاص እምቴ ኢሰኔ ጋፋ ሰራ እሺ ወለለ ተመነከ ጠይቀኛለች። ማማ ይቅርታ ብለኛለች። መጀመሪያ ውዴ ይቅርታ ወላሂ ችግር የለውም ማማዬ፣ አላህ ነው ቁርባን። ኧረ ችግር የለውም እኛ ሰው ልጅ ነው። ኧረ ችግር የለውም ማማ። አመሰግናለሁ። አትሄጂም ብዬሽ ሁላ ተቆራርፈን ታስታውሻለሽ? በሳላት እጅሽ ክላስ ገባው ጊዜ እንዴ ተቀያይራ ቀያይራም ተበር ጎረብ በከባ ደቀም ቡልቶቴ አይምንቴ ዋምብራ ፈካተ ቤታ ይሮሳን የኔ ወድ ይቅርታ የተቀበለሻላ? ኧረ ችግር የለውም አንተ ተቀበልሽ እንዴ? ችግር የለውም። እኔ አሁን ቢሆን ሰጥሽ ነበርኩኝ ውዴ፣ አሁን ቢሆን ሰጥሽ ነበርኩኝ። አሁን ሰጥሻለሁ። አሁን ሰጥሻለሁ ልትይኝ አልቀበል amma yaada qabdan dubbadhaatu nama galchina nama baay'ee nu daawwataa jira waan ta'eef masi እኛ አሁን ብዙ ሰዎች ያዩ ስለሆነ ነገር እናወራ አሪፍ መልእክት ታሳላልፍ መሲ። እሺ ሁለተኛ ማለት መሐመድ አብዱ ረሱላህ እኔ መልእክቴ ምን በቃ ማሪ፣ እኔ እኮ መልእክቴን አስተላልፌያለሁ። በቃ እኔ የፈለኩትን እምነት የመከተል መብት አለ። እናንተን እስካለካው ድረስ አትንኩኝ። ከነካችሁኝ ግን እኔ ደግሞ ታቁኛላችሁ። ያኔ እኔ ማንንም አልፈራም ከፈጣሪ ከፈጠረኝ ፈጣሪ ውጪ ማለት ነው። እና እኔ የፈለኩትን እምነት ልከተል። እናንተን አለካው እስካሁን ወጥቼም ያወራሁት ነገር የለም። ይሄ ንኪኝ ነይና ነካኪን ነው በቃ ይሆናል አይደል? ነካኪን ካልሆነ በስተቀር እኔ ሳልናገር ተንፈስ ሳልን እንኳን እንዲህ ሆነች እኮ እኛ ጋር እኮ የሚያስጠላ ነገር አላት እኮ በየቦታው ላይፍ ከፍታችሁ ማለት ነው። ኢንሻአላህ በአለም የሚያስጠላ ነገር እናንተ ጋር ይኖረኝ፣ ወደኋላ አልመለስም። ወላሂ ማንም ወደኋላ የሚመልሰኝ ሰው የለም። እና እያበረታታችሁኝ ነው። ከነካችሁኝ ግን ያው ነክቶ ምንድነው የሚባለው ተረታረና እኔ እንኳን ለእናንተ አይደለም ዛሬ ላመንኩበት እስልምና እንኳን ብዙ ነገር ሳደርግ ነበር። አይታችሁኛል። እነሱን እንኳን አልፈራውም። ሳውዲ ላይ ቁጭ ብዬ ነበር እንደዛ አንተ ሲላቸው የነበረውና እንኳን እናንተን አይደለም ሊላችሁ ፈልጌ ነው። ስለዚህ ምንም የምታመጡኝ ነገር የለም፣ የምታረጉት ነገር የለም። አትንጫጩ። ተልባ ብንጫጫ በአንድ መቆጫ ውቅጥ ነው። አለቀ። ከተነሳብኝ ማንም እንትን አይለኝም። እኔ ምላሴ በጣም መርዝ ነው። የምሬ ነው።
ስለዚህ ተውኝ ነው በቃ። የፈለኩትን እምነት ልከተልበት በቃ። እና እንደዛ ነው በቃ። መልእክቴ ይሄ ነው። ከና ሰው አስገቢ፣ ችግር የለም። ከዚህ በላይ ብዙ ማውራት አልፈልግም። Khalid du'aayi faagodhu ustaaza baay'ee kabaju nama addaatti tookii kanarraa wanta baay'ee irraa baratamuu kan danda'amu si gade aarsaa hedduu kan kaffalaa jiran hojii isaanirraa kanaaf du'aayi faagodhu inshallah. Khalid baga nagaan dhuftan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. واو ماسي ما شاء الله. بقى ربيني سيجمدتي سبقى جمدة. بقى ربي سلام ماسي كني ما شاء الله. هدو جمد نجرة. ما شاء الله. دوري راكازن سبيكاني. دور مرة كازتي نما جمتودا منتاسي يرتلي نما جبدودا. نما أمانتان كي يكون لغة جدي نما أمانتاساتي فلما تريدا نمني yeroo achi turellee namni yoo jabaate gaafaa dhufellee numa jabaata namni. Nabi Rabbi alayhi salatu wassalam khiyaaruhum fil jaahiliyyati khiyaaruhum fil islaam jedhan. Namni achittillee nama jabaa ture, namni achirrattillee amantaa ofii jaallatu, amantaa isaarratti jabaate gaafaa rabbii isaatii wal baree rabbii tokkicha qabatee jedhee amantaa isaarrattillee jabaata jedhan. Nama cimaa ta'a jedhan. Kanaafuu jennaan maashaallah ati durumaanuu jabduudha, ammallee kanarra immoo jabaattee cimtee amantaa kan kee barattee namoota kaanillee akka barsiistu abdii qabna. Baga rabbiin si filate rabbiin nama filachuun carraa qabaachuudha. Rabbiin abbaa barbaade filata, abbaa jaallate qajeelcha. Islaamummaan kun waan namni ofii isaatii qabatu osoo hin taane waan rabbiin abbaa barbaadeef abbaa filateef kennuudha. Rabbiin immoo amantaa qajeelaa, amantaa sirrii tokkichummaa isaa nama beeksisuun kun carraa guddaadha. Alhamdulillah rabbil aalamiin. Nama hunda keessaa si filatee islaamummaa si kennuunsaa, islaamummaa si badhaasuunsaa yeroo isaa eegeeti. Rabbiin gaafa ofii murteesse malee gaafa namni jedhe hin ta'u. Namni shahaadaa qabatte jedhee si yaadee hin jiru. Garuu immoo hojiin rabbii immoo alhamdulillah rabbil aalamiin waan ajaa'ibaati. Karaa namni itti yaade osoo hin taane karaa ofii fedheeni kan rabbiin nama qajeelchu. Warra hafanillee rabbiin haa qajeelchu. Rabbiin daandii dhugaa isaaniitti haa agarsiisu. Dhugaa dubbachuudhaa fi namni chaalenjii hedduu keessa darbeeti kan dhugaa hubatu. Akka qalliitti miti, akka laafaatti miti, dhugaan akka itti namaa ifu akka qalliitti miti. Erga namaa ife immoo ammas immoo qeebaluun, dhugaa sana qeebaluun illee ammas qormaata guddaa barbaada. Waa hedduu jira, hiriyootaan jibbamuu jira, maatiidhaan jibbamuu jira, waan garaagaraa jira, qabeenya dhabuu jira. Dhugaa fudhachuun aarsaa guddaa nama kaffalchiisa. Rabbiin si haa jabeessu, rabbii si haa gargaaru, obsa siif haa kennu. Namni gaafa dhugaa qabatu, namni gaafa waan dhugaa tokko, waan cimaa tokko gaafa argatu ni hinaafamaa, ni arrabsamaa, waan barbaadame jedhaman. Ati garuu jechoota namaatiif wantoota namni siin jedhu hundaafiyyuu akka nama hin dhageenye ta'eeti. Akka nama hin dhageenye deebii takka illee ittiin kenninaati. Namni waan barbaade haa jedhu, waan barbaade yoo siin jedhe siin dabalu siin hir'isu. Jechi namaa jechuma namaatti waa takka illee. Ati amantuma kan kee qabatte kan irratti gajjabaachuu, barachuu, irratti gad dhaabbachuudha dhaamsinu si dhaamnu. Maaliif jennaan namni gaafa jabaatee jedhe, gaafa cimee jedhe, namni arrabsee waan barbaade jedhee dadhabee dhiisa malee waa tokko gochuu hin danda'u jechuudha. Isa kanaafuu baga rabbiin si filatee, baga rabbiin si milkeesse. Wanti kaleessaa rabbiin si dhiisee jira, waan kaleessa darbe, waan duraan keessa turte hunda isaa rabbiin si dhiisee jira. Nabi Rabbi alayhi salatu wassalaam al-islaamu tahdimu maa qabla. Namni tokko gaafa islaamummaa dhufe, gaafa amantii rabbiitiin wal baree jedhe, gaafa tokkichummaa rabbii qabatee jedhe, waan kaleessa keessa ture maasiyaa yookaan immoo cubbuu dalagaa ture wantoonni garaagaraa hundi isaa yoo ni dhiifamaaf akka nama garaa haadhaatii bahee ta'a jedhan, akka nama qulqulluu hadha dhalateeti jechuudha. Kanaafuu ati waan duraan dabarsite hunda isaa rabbiin siif dhiisee jira. Jajjabaadhu hunda keenya irra caaltaat amma cubbuu hin qabdu alhamdulillah rabbil aalamiin rabbiin siif dhiisee jira. Waan kana achi dalagdu yoo ta'e malee waan duraanii rabbiin si dhiisee jira alhamdulillah rabbil aalamiin. Nu'iif illee du'aa godhi. Baga rabbiin si filate, baga rabbiin si milkeesse. Kan dhumaa immoo wanti si dhaamu islaamummaan maatii kan keetti isa durii caalaa akka tola ooltu, isa durii caalaa maatii kan kee akka kabajju jira islaamummaan si ajaja. Islaamummaan maatii kan kee jibbisiin hin jedhu, maatii kan keetti tola hin oolisiin hin jedhu, maatii kan kee kaddamachuu, maatii kan kee tajaajiluu, maatii kan kee gargaaruu inumaa si ajaja. Islaamummaan jechuun akka maatii kan keetii tola ooltu, akka maatii kan kee gargaartu, akka maatii kan kee jabeeffattu, maatii kan keetti akka tola ooltu
naamusa islaamummaa akka jirrillee sirratti arganis amantii kana jaalatan gochuu qabda maleeti maatii kan kee jitti jallachuu islaamummaan sin ajaju jecha akkasii maatii kan kee jabeeffadhu maatii kan kee tajaajili islaamummaan gaafa jirri amantaa kanarraa deebi'i siin jedhan qofittee ittiin hin bultu amantaa kanarraa deebi'i amantaa kana dhiisi rabbitti kafari yoo siin jedhan qofittee hin dhageessu malee waan biraa ittiif ajajamta waan biraa isaan gaddamuu isaan tajaajilu isaan tola ooluu rabbiin si ajajee jira jechuudha isa kanaafuu maatiin haqa sirraa qabu abbaan kan kee haati kan kee abbaan kan kee illee hin boqotan jechuudha gaheetan jira rabbiin sabrii siif kennu warra hafan immoo rabbiin siif qajeelchu hunda isaanii rabbiin siif qajeelchu isaaniif tola oolii siin jechuu barbaada akkasidha jajjabaadhu amantaan islaamummaa amantaa dhalootaati amantaa uumamaati amantaa fixraati guyyaa keessa namni nama jijjiira malee nabii rabbiin quraana keessatti suuraa ruum boqonnaa 30 lakkoofsa 30 irratti rabbiin islaamummaa irratti akka nama uumu ilma namaa guutuu kana amantaa dhalootaa amantaa jalqabaa amantaa uumamaa irratti kan rabbiin nama uumu islaamummaa jechuun rabbiif ajajamuudha rabbii tokkichaaf ajajamuudha tolee jechuudha isa biratti waa biraa qabanii waa biraa gabbaruu dhiisuudha isa tokkicha isa ardiif samii uume qofa gabbaruudha malee waa biraa miti islaamummaa kana immoo waan haaraa nabi Muhammad fidan miti waan nabiyyoonni guutuun irratti ergamanidha nabiyyoonni guutuun isaanii waan barsiisaa turanidha malee akka namoonni gariin hubatan sana miti namoonni gariin waan nabi Muhammad alayhi salatu wasalam jalqaban faatti fakkaata akkas miti kun ilaalcha dogoggoraati nabi Muhammad alayhi salatu wasalam nabiyyi xumuraati malee nama islaamummaa jalqabe miti nabiyyoota rabbiin erge keessaa isaan kan xumuraati kan macarrashaati nabiyyoonni guutuun isaanii islaamummaa barsiisan tokkichummaa rabbii barsiisan malee waa biraa miti amantaa haaraa amantaa biraa osoo hin taane amantuma islaamummaa barsiisanii amantaa nabiyyootaa qabachuun kan kee immoo carraa guddaadha alhamdulillah rabbil alamin jajjabaadhu gadhaabbadhu baradhu hiriyoonni kan keellee si wajjin jiranii kan akka kennaafaa kan akkasuma yaafaa maashaallah islaamummaan deebisee isin walitti isin firoomse islaamummaan namoota duraan adda bahee jedhe deebisee wal jaallachiisa walitti firoomsa alhamdulillah rabbil alamin tolina islaamummaa keessaa tokko kanadha muslimni obboleewwani faranjii haa ta'u afrikaa haa ta'u gurraacha haa ta'u diimaa haa ta'u hundi isaatu obboleewwani jechaan yoo rakkate wajjin rakkataa yoo gadde wajjin gaddaa yoo gammade illee wajjin gammadaa maaliif jennaan rabbiin quraana keessatti innamal mu'minuuna ikhwa mu'mintoonni warri amanan warri rabbitti amanan warri tokkichummaa rabbii qabatan hundi isaaniitu obboleewwani ati obboleettii keenya rakkinni kan kee rakkina keenya gammachuun kan kee gammachuu keenya muslima guutuudhaaf obbolaadhaati jechuudha akkasii jajjabaadhu cimii baradhu islaamummaa baradhu islaamummaa yoo barattee jette yoo cimtee jette yoo jabaattee jette nama biraatii illee fakkeenya taate namni biraa illee akka qajeeluuf akka islaamummaa baratuuf akka tokkichummaa rabbiitiif wal baruuf sababa ta'uu dandeessa waan ta'eef deebitee nama biraa barsiisuu dandeessa waan ta'eef ati jechoota namni siin jedhan dhiiftee qajeeluma akka rabbiin isaan qajeelchu du'aa'ee godhaa amantaa kan kee immoo barachuu gajjabaachuu si dhaamna jajjabaadhuu sin jechuu barbaada carraanaa kennuu keessaniif galatooma assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz Kade sinirri kala jooma jazawallah khairan barakadda wallahi abdun murisina dheeressu wanta barsiisaa jirta waan addabaa jirtan kana rabbiin inshallah khairii dhumaan jazawallahu khairan wallahi obboleen Khalid foloo godhaa fi ustaaza ijoollee waaqayyoo kun akkanatti matsaaf quddusii barsiisaa jiran nama yeroo saarsaa godhee namni biyya arabaa jiraate qaba yeroo jireenya tamachaachaa jiraata waan kana barsiisa jechuun gonkuma ani danda'amne garuu achi deemaa hojii arabaa garuu ijoollee waaqayyoo meeqa akka isaan qajeelchaa jiran akkatti isaan matsaaf quddusii barsiisaa jiran ijji keessaa hin argitan arganii amanuudha jedhan kanaaf foloo godhaa Khalid jajjabeessa gideessa humna taanii akka sirriitti barsiisan godhama waan ta'eef masiin immoo inshallah arruma kana waa hundaa dubbadhu jechuun miti ishiinuu dabaree keessa akkamitti akka islaama taate maal akka barattee turte maaltu gaaffitti ta'ee jennaan dabareedhaan sinii ibsaa deemtu inshallah warri kunis immoo arraba waan hin taane gootan waan namni arrabni naman deebisuu bar gorsa nama deebisa akkana amantiin keenya akkana jedhama namni biraatu sinirraa baratee dhufee amana malee ishiin iccitii akkana qabdi iccitii kee gadi baasna akkana goona waa tokko gochuu hin dandeessan wallahi ittiyoo akka ishiin cimtu gootan malee
Kanaaf alhamdulillah masii akkanatti arguu koo caala baay'ee tokkoon gammadee wallahi ma hin beekan gammachuu addaati. Akka ishiin kalicha islaamummaa fudhattee nin bilbilaaf jedhee wallahi naam jechuu didee arra guruupii goonee sumee wajjin erga tokko dubbifne. Ishiinis baay'ee gammadde nu argachuu keenyatti ishiinis nus baay'ee itti gammanne wallahi gammachuu addaatiin ol simanne. Rabbiin akkanatti yoo obsa qabaata yoo tasgabbaanii akhlaaqummaa islaamummaa sirriisa yoo mul'isan wanta argatan yoo mul'isan jaalalaan ofitti nama waaman. Kanaaf ijoollee waaqayyoo yoo jaalala beekta yoo mataa quddusiin sirrii ta'e karaa sirriitti ofitti nama waamaa malee waan hin taane jechuudhaan iccitii kee baasna akkana si goona suuraa gad deebisuu waan ishiin laayivii kaleessa dabarsite baastanii waa tokko gochuu hin dandeessa. Inni dadhabina wallahi dadhabbii bu'aa hin qabne gochaa jirtan. Akkanuma ashaayee dhaamsa kee dabarfadhu Kaalid modeetara qabda nama tokko galchi inshallah. Ustaazota tokko galchi du'aayaa godhanii kana godha inshallah. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا نسيح. كنا masih tanya baga nu gammadde sinjenna. Olaga yani tsofana arfi amanu hindandeenye warra gammachuudhaan qallaallayyuun boonye jechuudha. Gaafa namni shaayidaa qabatu yeroo jalqabaatiif kanan bo'e gizee Sumayyaa ofii kennaan shaayidaa qabatan ture. Inna Araree masii yeroo shedheen kaleessarree yeroo mashii shaayidaa qabattu warra gammachuu keessan bo'e jechuudha. Shaayidaa qabattu warra gammachuu keessan bo'e jechuudha. Inna hamanuu hin dandeenye masii teenya baga gammadde siin jenna. Masii hundaa oliidha jechuudha. Hoggantuu kiristaanotaa akka taatan hundi keessanuu ni beektanii. Arra osoo hin taane bara 2014 keessa yaa masii kennaa Sumayyaa jedhanii jechuudha. Isaantu kiristaanotarree durataa ta'anii gaafii kamiif dura dhaabbatanii kan deebisaa turedha. Namni jalqabaati jalqabee isaan beekanu inna waa'ee isaanii odeessuu danda'an jechuudha. Masii sijammar wanta shirraa wanni ta'e hin qabdu ishiin amantii ishiitiif qofadha kan dhaabbattu. Kana inni hordofaa turerree ishiidha dhugumatti bara 2014 kaasee hangarra waggaa 4 gizee ishii kannaan biraa shaayidaa qabattudha. Dhugaa rabbii garmalee aartee garee shaayidaa hin didde bakka bira dhaquullee hin didde ustaazota Farihaaniin mormaa turte isarree bira dhaquu hin didde jechuudha. Bichaa kaashiin booda waan hubatte sana suuta dubbatte amma gammachuudhaaf dubbachuu hin dandeenye. Unkaan ishii miti wallaanuu dubbachuu hin dadhabe. Maalati qeessonnirree paaphaasonnirree shaayidaa qabatanii turan kan dura. Garuu masiin gahee olaanaa taphatte jechuudha achittillee. Namoonni gaafa shaayidaa qabatan beekamtii barbaadaa fi maaloo barbaadaa fi sana jedhu masii sana hundarraatii adda hin beektan hundi keessanuu. Ani gabaabsee waanan jedhu bicha amma dubbachuu hin danda'u. Bicha masii teenya baga nuuf qajeelte baga rabbiin qajeelummaa siif kennee waa'ee kee odeessuu hin barbaadu miidiyaatu odeessa oduun baay'isu nama carraa biraati kenna. Carraa kan argachuuf yetti baay'een gammada ba'uunat yeroo jalqabaatiif yeroo namni shaayidaa qabate kanan bu'e gammachuudhaan masiidha jechuudha. Inna kennaa baga dassee dhiyaatellee yeroo ishiin ati shaayidaa qabattuudha kan gargar baatan jalqabee waan as hin beekuuf obbolummaan keessan baga walitti isin deebi'eessuun barbaada. Bakka walla miira keessan galee baay'ee. Akkasi wallahi ashaayee wallahi alhamdulillah baay'een gammadee ummanni gastii ergita wallahi gastiin kiyya banamuu didee baay'ee galatooma nin beeka jira Taaptaafiidhaa fi kenna al takka taaptaafii godhanu anallee ni dee taaptaafiidhaa fi ijoollee mee al takka daqiiqaa 5 taaptaaf godhan inshallah. Taaptaaf godhaam ina allagee didee gastii mul'isuu didee wanno namooti ergatan. Mee al takkatti muddaatii 500 hin ga'a. Taaptaaf godhaamee ubbileen. Akkas inshallah masii warroonni ergattanillee
miira sin ibsachuudha deemtan waan sin dubbachuu deemtan wallahi nin beeka gammachuudhuma keessanii gammachuu addaa akka qabdaniif nin beeka waa gatii wayii isinii kennitee miti waa addaa wayii miti bakka waan ofii jaalattan gara waaqayyoo sadii jala gaafa rabbi tokkotti amanuu dhuftu gammachuudhuma kana ibsachuudha fi guddaa galatoomaa jizaa wallaa keeran barakadhaa baga gammaddan inshaallah rabbiin warroota rabbitti kafar hundumaa akkuma nuu qajeelche sanitti akkasumatti isaaniif riyaa kennuuf wallahi osoo danda'atee yani osoo namaa kennama ta'e islaamumaan jalqaba haadha tiyyaaf abbaa kiyyaaf hin kennatu garuu namaa hin kennamu ni amantoon boleeyyan kiyya waan tokko wallahi fira abbaa kiyyaa keessa fira armee kiyyaa keessa namni tokko islaamni jiru mee subhaanallah laala rabbiin qalbii keenya jijjiiran ana isaan hunda san keessaa miliyoona san keessaa ana islaamummaa naa kennu argitanii inshallah ammoo rabbiin ana iyyuu sabab godhee immoo isaaniifis kennuu danda'a. Kanaaf alhamdulillah rabbil alamin gammachuu addaa dubartummaa keessatti argite masii inshallah waan gaggaariidhaan argitu in barsiisa garee quraanaa keessaniin galcha arra akkaataa oduu godhatu itti agarsiisee bormoonni fooyyeffattee inshallah akkasumatti itti fufna rabbiin immoo jannatatti solitti nu afidu nama waan gaarii hojjetate nama waan gaarii dhaloota dhufuuf dabarsee rabbiidhaaf jedhee jiraatu rabbi nu haa godhu. Gammachuun kana caalu hin jiru jireenyi kana caalu hin jiru sinigalee kaleessa qullaa deemaa turte mee argaa kaleessa laphee shii banaa goote manaa goote mee eessatti dubartummaan bareedame sinigalee islaamummaan gubbaarraa eegala bareedni isaa gubbaarraa namni yoo gubbaa isaa gaarii ta'e keechi isaa nagaa ta'a bar gubbaan ilmi namaa madaalama bar keechi isaa yoo nagaa ta'e gubbaan ba'a Khalid mee yoo si jette ana warra galchi yoo si bane gastiin abbaa manaa kiyya galchi obboleetto na akkasii taaptaa godha buleeyyan qomee al takka masii ofiin guddisamee taaptaaba godhani maama inaan lage wallee gastiin banuu dide ofiin guddisa xiqqoo qoy masih miti banaddu to tap goda jedhin tukum sin guddisa isaan booda sagaleen xiqqoo na bira jira dubbaddu nama nagaa gaafadhu ikimaas na galchaa warri modeetara abuun silee me fooloo goda buleeyyan abbaa mucaa kiyya mooticha kiyya Assalamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته Abu Muslim du'ai godhaa fi masiidha. Kinoo rabbiin kan hunda danda'a walitti nu naannessee bifa bareedaadhaan. Anjal kamu wandu'aa ture masii baga rabbi si filate. Amiin amiin. Baga gammaddee baga walumaan gammadne baga milkooftee baga hiriyaan qalleessii gammaddee nuti hundinuu gammadneedha namni islaamaa hundinuu si gammadee jira warra afaan kee beeku. Warra afaan walii beeku hundinuu si gammadee jira baga rabbi si filate baga rabbiin gara amantii dhugaatti si fidee amantii tokkitti amantii dhugaateetti baga rabbi si fidee baga gammadne baga walumaanuu gammadne hiriyaan kee illee ati illee baga gammaddanii nama irratti gad dhaabbatu nama dhaabbatee baratu rabbi si haa taasisu jajjabaadhu namaaf gurra hin kenninii namaaf bakka hin kenninii miidiyaadhaaf gurra hin kenninii ormaafis firaafis gurra hin kenninii baradhu jabaadhu jedhanii jajjabaadhu baratu nama barbaachisaa obsa nama barbaachisaa aaraa dhaleetitti dhufte waan ta'eef jajjabaadhu namni kaminuu hoggaa waan aanaa tokkotti dhufee jedhetti ulfaatuu danda'a garuu jabaadhu hiriyaa qabdaa nama beektaa biyya itti waa baratan biyya islaamaa keessa jirtaa biyya itti rakkanne keessa jirtaa jajjabaadhu hiriyaa keetti wal jabeessii jajjabaadhu ni ulfaata garuu aga baranutti ni ulfaata ammaaf immoo jajjabaadhuuti baradhu namaan illee wal barii warra amantii kana baratu warra amantii kana hordofu hordofi jaraa wal baradhu namaaf immoo akkuma gurran kennini hiriyaadhaafis firaafis ormaafis miidiyaadhaafis gurran kennini jajjabaadhu itti fufi inshallah irratti gatti haa jabeessu nuti illee dhumneet ilaalla inshallah biidhinillahi jajjabaadhu
Rabbi gammachuu keenya bakka tokko jajjabaadhu wadagarree namni eh galatooma wallahi isinilleen. biizinillah Bari abbaa musliimii kiyya wallahi har'a dhuftee na eebbistee bar. Haadha ilmaa taatee miti kennaa baga rabbi nagaa sii jettee isaa irraa waggaa tokko ilma argatte. Innaa maal godhara gisee sana Kana hunda garanatti jabaattee hin jedheeni bar. Mara koo qabariyaatiyyaa waaqayyoon nagaa baga sii gayyoo jette mara koo qaba. Laa gisee viidiyoon rabbi nagaan haa eegu dheera. Gisee viidiyoo mana olii gad oofaa turan ijoolleen na rabbi nagaan ishee haa eegu biyyaallo. Dhugaa rabbi siin jedhaan sii galee. Jedhee jira keessa kootti bas yaani sitti hin dubbanne keessa kootti rabbi nagaan ishee bakka lamaa godhu jedhee jira. Yani akkanan jedhe akka ishee irra ilaalin yaa rabbi bakka keetti isheen bakka lama godhe jedhe akka ishee irra ilaalin jedhe. Yamirreen ta'u. baru wal falmaatu bare yani kennaa wal falmaatu masi islaama taateetti islaaman taane yoggaa jedhane wal falmaatu ana islaama taate asin islaaman taane naan jetti baay'ee wal falmaatu mormii keessa turre ani biseenu. Waa namoonni baay'een amanni. Ammallee amanaan jiranii. Inshallah gaaf tokko sirriitti amanan jedhee yaada. Ati rabbii keessa manuudha malee masii namni si amaneef amanuu baatee miti. Hunda caala ati rabbii keetiin wal argachuudha bas wanta ati beekuu qabdu sii galee alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah. Abbaa musliim fooloo godhaa buleen fooloo godhaa ustaaza kiyya abbaa manaa kiyya abbaa ilmaa kiyya jaalatamaa kiyya ayyoonii bileeni anna jajjabeessee diinii na barsiisee rabbii gaditti isa. Hatta saafiri. Rabbi maa godhu walittis na urgeechuu addaan isin hin baasini. ከዚህ በላይ ውለዱ ክበዱ እንደ ሰማይ ከዋክብት እንደ ምድር አሸዋ ብዝት በሉ የኔ ምርቃት ነው። Akkan qoma daadhee deemu akkan akkaatti dubbadhu kan na godhe rabbii gaditti bar koonfidensii inni naa kennu masi. ባዳስ ነማየ አዳን isin hin baasini. Yaa obboleen taaptaap godha inshallah. እቺዬ Eenyudha? ኦሮምኛ ተማሪ እያልኩሽ አሁን ዝም ብለሽ ቁጭ በይ። እንግዲህ ምን ላደርግልሽ አልችልም እኔ። ተማሪ ኦሮምኛ ማወቅ አለብሽ። ንገሩኝ ውዴ፣ ንገሩኝ። አስተምሩኝ። አሁን መማር አለብኝ። አሁን ግዴታ ነው። ነው የምጠቅመው። አሁን ምን አንድ መሰለኝ ዝም ብለሽ አንድ አልገባኝም። ድዋ ምናምን ታደርጉ ነው? ምን አልችልም። ኦሮምኛ ድዋ እያደረጉልኝ አዎ እንደዛ ነው መሰለኝ። እኔ ትንሽ እንትን ይሲበኛል እኮ አምን እያልኩ ነው በኮመንት ውዴ፣ አምን ብያለሁ ኮመንት ገብቶኛል። ትንሽ ኢንሻአላህ እማራለሁ። ኢንሻአላህ በድንላ ባላ ፍቃድ ደስ ይለኛል በማር ባቅ። እኔ ላንቺ ስልጥኛ አስተምርሻለሁ፣ አንቺ አማርኛ ታስተምርኛለሽ። እሺ ኢንሻአላህ ዋንቃ እኮ ችግር የለውም ማማዬ ብትለማመጂ የቲም ቦታ እኮ ማንገት ታልፍበታለሽ። እኔ አሁን የምገርምሽ ነገር እኛ አካባቢ ኦሮምኛ አይወራም። ሰው እግር መጥቼ ነው ጓደኞቼ ጋር ተቀራረብንና ከዛ በቃ ማንገድ አልፍበታለሁ። ማሻአላ እኔ እንደውም አማርኛ ራሱ ብዙ አልናገርም ነበር ውዴ። መስዬ ናት አስተማረችኝ። አማርኛ ራሱ ብዙ አልናገርም ነበር፣ ስልጥኛ ነበር ማወራው። ባቅ ደስ ይለኛል። እኔ እሞክራለሁ፣ አሁንም እሞክራለሁ። ኢንሻአላህ በድንላ ባላ ፍቃድ ኢንሻአላህ። አላህ ከሪም ነው። ራኒ ዱበዱ ማማ ዱበዱ ኡስታዝ ተኛ ዱበዱ። ሰላም አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። እንዴት ነው? ወአለይኩም ሰላም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። መሲ ሰላም አለይኩም። ወአለይኩም ሰላም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። ከኑ ያደታ የጎ ሰላምታ ጀደነ ከኒ ለመደስ ሲሉ yeroo haala namni shaada qabatu yeroo salaamata sireebisu akka wayii si gammachiisa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yaa rabbi khayrii na dubbachiisi. Wallahi Allahu akbar. Hedduu inni korraa gammade keessattuu miidiyaa kanarraa ani dhiifama naa godha kennaan na beekta. Nama faarsaniis jechuun jaalladhu. Namas immoo gadi qabanii ajandaa godhachuu kanas hin jaalladhu. Namoonni an jalqabaa
jalqaba miidiyaa kanarratti namoonni ani ijoollee islaama hin taane namni hordofaa ture Masii fi Sumayyaaf kennaa ture. Namoonni Notorkii ishiiti mooyi. Notorkiin keenya citaraanii. ታብታብ እያደረጉ ታብታብ አድርጉ። Hawwii eenyudha? Hawwii gashi gashi bitaaran gashi sagalee xaaf jedheen bar subbaa taa'e. Hawwii birraamoo kennu sagaleen kun jiru. Amma dhaga'ama maama dura hin ciccita. Hawwii birraa Amma na galchi. keessu. Mudeetoroonni galchaa ashaayee galchime kan isaan jedhan kana. Ijoollee waaqayyoos tokko galchi. Dhufanii waaqayyoon haa kadhataniif. Amma ni jira kennu. Jirta maama amma. Maashaallah hedduun korraa sii gammade. Yeroo jalqabaatiif namni lammaffaa imimmaan buusee boo'ee fi Sumayyaa fi Masii kanaa jechuudha. Wallaahi Masii tilaantuma yaani shaahadaa yeroo qabattu isa qubni si hollatu dhiisi ana ammoo onneen asitti na hollataa ture. Yaani wallaahi rabbiin ragaa kiyya taa'ee hirqifadhee taa'ee boo'aa ture jechuudha. Kan Sumayyaa torbee tokko fayyaan boo'e. Wallaahi rabbiin ragaa kiyya waan isin ajaa'ibu. Ihee lameen guyyaa tokko ni yaadatta ta'e Masii hin beeku. Gastii kennaadhuma akkasitti otoo teessanuu Abuu Muwaazii fi Sheekriyaadiin waan ta'e jettanii jennaan ibiddi wayiin itti qabatee bakka barnootaatii as bahee dhufee isin arrabsuudhaaf Ahmad Huseeniin arrabsuudhaaf fi gastii isaarra dhufnee seenne markaza keessaa baanee maan nuun jedhe beektu obboleewwan koo Islaamaatii fi waan kana isin yaadachiisa. Waan ergaa qabuuf maan naan jedhe Ahmad Huseen kennu hin beektaa Ahmad Ustaaz Ahmadiin isin hundinuu hin beektan. Isa nuyi isa arrabsinee situ nu arrabsiisaa amantii keenya ijoollee kana ofirraa bulookiin gootanuu maal jennee arrabsee xirriin godhee gastiirra seenee arrabsee naan raanuu naan jedhe oo jennaan ijoolleen kun borga nama si caaluu maluu kana mataa keessa hakaayyannu hanga dandeessanuuni hamtuu dubbachuurraa callisuutu wayyaa nuun jedhe wallaahi hanga yoonaa hin dagadhu. Harka keessa ta'u, arraba keessa ta'u, ija keessa ta'u hanga dandeessin of qabaa nuun jedhe. Hin dagadhu hanga yoonaa wallaahi nam tokko yoo shaahadaa qabates hin faarsu yoo kafares ajandaa hin godhuuni hanga yoonaa barnoota sana fudhadhee nam tokko qeeqee hin beeku, nam tokkos arrabsee hin beeku. Siif galee? Alhamdulillah nama jala deemtu fakkaata Masii baga gammaddee hedduu sii gammanne. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala sababaa keetiin ummatoota biloonaa namni siin qajeelu Rabbiin si haa godhu gammachuu maatii keessanii taraa nu haa agarsiisu hedduu sii gammannee nama baratee Rabbiin biratti nama baratee barsiisedha islaamummaa keessatti nama caalu hundi keenyaa obbolaan keetii hedduu sii gammannee alhamdulillahi rabbil alamin haala kanaan faayamtee naan si arguuni wallaahi gammachuu addaati. Alhamdulillahi rabbil alamin rabbiin siif dabalu yeroo dhihootti atis namoota hedduu sababaa keetiin islaamummaa dhufanu abdii guddaa qabna. Baradhu nama jala deemtu fakkaataa keessattuu nu shamarran wanta xiqqootu nu jijjiira hin beektaa. Bakka dhaabbattuu fi hiriyaa dhaabbattu dubartiin nuyi keessattuu hiriyaa tolfanne bakka dhaabbannu tolfanne taanaan wallaahi laaziim wanti nu jallisu hin jiru jechuudha. Amaanaa kee kaleessuma akkuma obboleewwan kee kara islaamummaa dhufanii yennaanii kennaa fa'i Sumayyaa faqeeqxee irraa fagaataa turte sanatti bakka dhaabbattuu fi eenyu wajjin akka dhaabbattu situ beekaa rabbiin irratti si haa jabeessu jabaadhaa kennaa inshaallah gaafa dubbisaa siidhattu waliin nadhashee bi'iznillaahi inshaallah baga gammannee naaf nuuf jiraadhaa galatoomaa ishii sa'a tokko fayyaa taa'ee gastee eeggadha. Galatoomii haadha ukkuwatillee naaf jiraadha. Galatoom raaniiti. Du'aa ibichaa naaf godha du'aa keessanii na yaadadha. Anillee nan godha rabbii na jabeessu. Naaf galatooma hundi keessan simannaan keessan baay'ee namatti tola dhugaa dubbachuudha. Baay'ee das na hidhee jira. Isa kaan immoo walumatti deebina yeroo bal'aa qabna waan ta'eef rabbi waliin nu haa jiraachisu.
Masii yeroo kanatti namni mo'ate yoo jiraate akkuma hin gadda callifte sanatti yoo ati calliftee yookiin immoo ustee akkuma ati jette atuu ni beekta. Yoo calliftee wallaahi nama hunda mo'attee wanni gochuu dandeessa. Garuu wanti ati dubbachuu qabdu maali? Waan barnoota ta'u qofa. Nama qeequu fi nama arrabsatu hin taane wanni ati haasoftu wanti arraba keerraa ta'u nama waan fakkeenya taatu. Maaliif yeroo kana keessa wanti arraba keerraa bahu waan waraabamee bor ilmaan kee barattuu ta'udha. Ilmaan keetiitu maatii keetiitu atiitu akkoo taatee waan taa'udha. Akka durii miti laa. Yeroo duraanii baay'ee hin waraabamu. Hamma jechee ati tokko haasoftu waraabamee lafa sii ta'a. Wantoota as haasoftu arraba keerraa bahu masiiti yaa'atu obboleettii tiyya. Hangafa kee ta'us quxisuu kee ta'us wallahu alam nu yeroo tokkooti. Garuu wanti arraba kee ta'u akka obboleettii tokkotti amanaa sii dhaamu ilmaan keetiif boriif yaadaa dhaloota kiyyaaf maaliin lafa kaa'a. Faamilii boriif gaa'ila kiyyaaf maaliin lafa kaayyadha. Maatiin kiyyaa arraba gorsa narraa barate fakkeenya maanirraa fudhate jechoo namaatiif dantaa hin qabaadhu jettee waan haasoftu sana miizanarra kaa'i ofitti himiiti aariidhaan hin haasa'in. Yeroo aartee dhoski obsi garaa kee keessa kaayyadhu miidiyaarraa fagaadhu ofidhi. Namni irra caalaan nama nafsee ofii lubbuu ofii hamtuurraa ofii dheedha. Beeki Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam namni rabbii fi guyyaa qiyaamaatti amanee yoo danda'e khayrii haa dubbatu yoo dadhabe haa callisuu jedhan. Sii galee namni amma fakkeenyaaf uummata tokko yoo ta'e gadi bahee dubbadhu siin jedhan itti muddi. Amaanaa kee itti muddii sanatti akka ati ittiin fayyadamne akka sirraa baran jagna taatee akka nuu baatu abdii guddaa siif qabna. Namoonni fakkoonni an ilmoon too teessee fakkeenya sirraa fudhattuun barbaada malee ilmoon koo siin jallattuun barbaadu siif agalu. Ani nama siichi dubartii miidiyaa irratti ilmoon koo laaltee jallattuu miti. Musliim hamma ilmi kennaa taa'ee bor hiriyaa haadha isaatiin nama akkamii turtee taa'ee nama barachuu eeguudha. Dhalootaaf haa yaadnu yaabboleewwan koo. Kanaafuu arrabni hin fayyadu, arrabni eenyuunuu hin qajeelchu. Yoo nama fakkeenya taatanii nama barsiiftan yoo ta'e malee. Kanaafuu ijoollee hedduu karaa kiristaanummaa keessa jiru hedduu jaallannu hedduu kabajnu niin qabaanii soofii kooti hiriyaa. Kanaafuu bakka haa kennanu waan haasofnu haa beeknu isinii jedha isinirra dheeressa dhiifama naa godha. Galatooma caarraa naa kennu keessaniif. Inshaallah obboleettii teenya rabbiin nu haa gargaaru hundumaa. Galatoomii raaniitii wallahi yaada jijjiimaa daddabarsitee akkuma ishiin jette matiisii galee cal jechuudhaan mo'atta waa hundaa yeroo kana cal jechuudhaan kan si arrabsuus kan si faarsuus haala gaarii akkasitti dhiyaatus waan hundumayyuu cal jechuudhaan mo'atta. Si galee ati maalidha kaayyoon kee waan gaarii dabarsuu. Si galee islaamummaa kana bifa bareedaadhaan isuma ati dhugaadhaan itti amantee fudhatte kana dabarsuudha bakka. Zeeddoo dubbadhu. Ustaaz Zeeddoo naa dubbatu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Ililililil innerra maal jannasi wallahi hedduu gammadee gammachuu koo ibsachuun dhufee maalirraa akka dubbadhu beekullee dubbillee beekuun beektanii. Waliin dhuftuudha. Meesiyyee koo baga nagaan dhuftee habiibtii hedduun si jaalladha. Ani ergasuma wallahi dasna jetta. Islaamummaa moo qabachuu keetti hedduu gammadee baga nagaan nu dhuftee siin jedha giiftii koo. Naaf galatoomaa dhokoo baga nagaan na eegde jedhama wayi. Baga nagaan na eegde. Ayya giiftii ana. Kannu. Awanan dhaamulleen qabu ustaaza jette kaatee giiftii koo gammachuu koo ibsadheeruma mugabbu giiftii ana. Eeshi galatoomi Zeeddooti gammachuun kana caalu hin jiru barra obboleeyyan fi jabaadhu jechuun yaada gaarii kennuufiin kana kan caalu kennaa caalu kanuma galatooma namoonni itti dhiyaatan barsiisuudhaan yaada gaarii kennuudhaa fi waan diinirraa barsiisuun inshallah alatti dirqama keessa waan ta'eef barsiisadha. Anis dirqama narra jiru nin baadha. Anillee baay'ee miti garuu hangam beeku inshallah.
Inshallah rabbiin baga walitti sin deebise ammoo hiriyummaa keessan hedduu gammada beektaa si'ii fi sumeedha wallaahi meesii kana baguma rabbiin ammas illee bakka tokkotti walitti sin qabeen siniin jedha nama jannata keessatti illee waliin ta'u rabbiin isin hawwadhu wallaahi hedduun isiniif gammada gammachuun kanaa waliin maali nama wal jaallatu gisee walitti deebi'ennaan arginu fay wallaahi viidiyoo kee argee achirratti footoo sirriitti godhadhe kaafadhe wayne garatti keessan yaa rabbii kun jedha wallaahi ila ammuna irra seenee kaara hedduu gammadeen asumaan seenee yunda'u laayivii irra jirta እና rabbii nama waliin jannata keessatti illee waliin ta'uu sin godhuun isiniin jedha hedduun isin jaalladha naaf jiraadha an isiniin jedha ايش مامتي قالتهم جزا والله خيرا بركات اللي مامتي هيا يا بيتا وري مودي ترى قبل الاستاذه قلت ان شاء الله عبدي دعائي قولي نسيت ان شاء الله الرحمن عليكم السلام ورحمه الله وبركاته ما شاء الله تبارك الله ابو برايا رايا ابا ما جاكوني كجلو ما gajjere jedhe bara hunduma suuta jedhi hunduma addaan baafadhu suuta jedhi sabri sambooda mani yoo feetes kafari kan jedhe quraana burqaan dhumne bahrin raayyaa wanni jedhe kun gaafa mucayyoon masiin tuni akkasitti haasoitti wallahi ijoolleedhaan arrabsinaa dhiisaadhe sumayyaa tasfaayee yaadatan gaafa isiin naqabaa achi na buusaa ganda dhiisaa asii na buusaa jettu san ittuma dhiisnee laalle end of the year masiyye mashallah tabarakallah mabruk baga rabbiin amantii dura irratti dhalatte rabbiin achirra si deebise wallahi hedduu tokko si gamanne miyuutiin irra qabanii isin miyuutiin kee cufamu banaadhaan cufamne miyuutiin kee cufaa fakkaata والله هدو سيغا مدي ادكو ما شاء الله تبارك الله نما جچوم بيتا سوتا جدي جرجرا نو سونتانه نما سوتا جدي وا ادام بافتيتو اساغلا بيتا اما کا اورومو مماكتي سيمو سورين جرجران هدتن جرجران نما رابوتي جدن يغله اكا اموسني امون جرجرا نو دفه جرجرمانه اچبوته سادم نسيغله ati garuu akka kiyyatti laaltee waa hedduu hunda isaa barattee karaa kana rabbiin si fide abbaa ofii fedhe rabbiin qajeelcha beekta abbaa ofii fedhe qajeelcha abbaa ofii fedhe jallisa bakka rabbiin amantii tantee irra si deebise maashaallah tabaarakallah rabbiin umrii irra si haa dheeressu akkuma har'a qabatte kanatti nama baratee ilmoo tee barsiisee akhlaaqa gaariidhaan gaafa addunyaa kanarraa deemtullee amantii tanarratti duu rabbiin si haa taasisu haadhako wallahi nama har'a waan kheyrii dalagatee kheyrii tanarratti waan dura dabarsite rabbiin gafurur rahimi irra si tare kana booda atiin tun har'a osoo du'aayii galgala kana du'aayii kadhatteete du'aayiin tante abboon hundaayyuu akka jaabaatti uwwatamte akka nama reefu dhalateeteeti wallahi rabbiin irra gasi haa dhaabu rabbiin akhlaaqa gaarii si kenne sabata si kenne diin islaamu kana irratti gasi haa dhaabu haadhafu nama ofii fedhe kana kenna rabbi yaada muraada keessi haa guutu rizqii sitti haa bal'isu umrii si haa dheeressu nama baratee barsiisu rabbiin si haa taasisu jabaadhu maashaallah tabarakallah waan jedha ani amanu iyyuu dadhabe abboon gaafa dhagahu sila masimmaantun tamii masimmaantun deemu yoo dire dhugamaan amante yoo Ayyuu mallaan jette seete abdii dhiifama naan jette tiktaakkii dhuftee kennaa dhiifama isa kanaan dura si arrabse naan jette hoy onnee kiyya keessaa wanti ta'e taana jedhe wallaahi jettee kaatee masii ati isa dhugaa islaamu laala abbaa kee biyyatti si haa salphisu jedheenii ka'ee achi masii maa Rabbiin sirreeffate natti ho'e dhugaa rabbi achi islaamumaa fudhachuu fannaan jette jennaan hin amanne wallaahi lakkoofsa kiyya kenneefii ka'een keessan dubbisuu barbaadeetti nan achumaanan cala jedhee hin amanne akkiit muciyyoon tunu kana wajjin haasoftee dubbiin harkaa fuutee waan namnaaman jedhu
kalecha gisee ishiin nattee islaamaa fudhatu namanii arra dubbisne guruppii gooneessumee Ani wallahi nama nasila ijoolleen akkanumaan asirra oofaa jira moo dubbimatu dhugaadhee ka'e lamuu yogguu viidiyoo ustaaz Farahaan argu maashaallah tabaarakallah akkana kun rabbi yoo nama qajeelchuu barbaadu akka ofii fedhe amma guutumaa guututti amana inshallah du'aayii godhaa fi amma na barsiisinaan jetteertiin in barsiisa waan ta'eef yaan inshallah guutumaan amante rabbi yaalaafisu maalitti darree wataka fuutanii amma gara markaza darbuudha lal gara biraa deemuun hin jiru keessaniin barsiisa keessa akkaataa salaataa odoo akka toddaatan barsiisa inshallah rabbi jedhee sin anaaf du'aayii godhaa shiidhafis rabbi siif laafisu diinii kee irratti si ajabeessu obboleeyyan keenya azirta hundi keessan du'aayii godhaa fi wallahi du'aayii waan hunda jijjiiruu danda'a waan ta'eef bakka rabbi uma isaarratti quraana isaa siif haa qabu rabbiin karaa isaa sin filate tokkichummaa isaarratti rabbiin shaada si haa godhu bakka akiraaf duniyaa si haa milkeessu rabbiin jedhaani wallahi waan xiqqaa miti kun sinan barreessitan kun waan keessa yaadaa jiru kanaaf jechoota gaggaarii jedhaani gorsi reefu raaniin si godhite sun wallahi masi gorsa ajaa'ibaa si gorsite gorsa sillee si fayyadee ilmoota illee si fayyadu ana mahati manaa ko hin beeyta yoo beeyte Sumayyaa kenna fadura islaamummaa qabatte Sumayyaa tasfaayee fadura islaamummaa qabatte har'a garuu bakka isin jirtu namni hin beeku sigalee wallahi har'a garuu bakka isin jirtu namni hin beeku Mari eenyu afaan jirti yoo maa dirqama maal godhuu feetaa dhabde munaasibano Oi kenna. kanas fuutemi wayyee ማነው የሚያወራኝ? የዝና የኪና የሱሙ ያባለው እንዴ ነው ተሰድብዋለሁ። አብዲዳ ኦኬ ታብታብ እንጎዳኒ በሮብሌም ሜታ ሱመያ የና ሱመያ ተስፋዬ ሲያርታ መሲ ኖ ሱመያ ተስፋዬ ቲሚቲ ሶዳት ሼቲ በርሲ መሲ kan biraati tun Sumayyaa kan biraati baay'ee miidiyaa irraan turre akkumaan fuudhee innis walgalchiin biyyuun jalaa dhufseen kaallichi kun sampaafu taaptaaf hin goosan obboleen akkas masiyye jabaadhu rabbi si haa laaffisu rabbi sabaata si haa kennu jabaadhu amshir ammaa barattee barsiifta laalifatta jettee wallahi ኢንሻአላህ amma kuno kennaaf Sumayyaa no kuno akka jabaati barsiisaa jiranii quraana iyyuu inshallah wallahi rabbiin wal affisu jireenyi keenya afteen jiruu teenya keessa kanaan booda diinii malee waa tokko wallahi wala muuziqaa wala siyaasaa wala ekeleen kufee ekeleen ka'ee maan idda kalfii illaa rabbil alamin waa'ee tokkichummaa rabbii malee gonkoma argitan kun dubbi tafwan gaarii dabarse inshallah moduu aankee yeroo hunduma yaa rabbi mucaa koo barsiifadhe isaa diinii barsiisuu soona nagarsiisin dachee kanarraa nan kaasin hin jedhu niyyaan kiyya kana bas senegalee malee ekeleen akkanatti bu'ee ekeleen akkatti galee siyaan akkana ta'ee minaamin kana keessaa galee jirra inshallah bakka gaariitti nu eega du'aayi nu godha sinillee hunduma keenya rabbiin nu qajeelchu wallahi Ustaz Zaidar. Oi me genu kabboy ol deba ko kabboy ol deba ne torki na fukka. Bye bye ayya. Aidar macal jedare. Tap ngota ne obboleyan masi follow goda. Anas follow goda hunduma follow ol goda mara ko kabama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ya war islam ma khisa turifi ya war islam matigu ya khalisa wa kullukum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. والله وني قبلنوف ورني نشط ينوفي نمني يوس لو ما تدفي قلبين نقمد وني نقمدو في نفسي انت قافا إفارقتو قافا دغا هبتو نما قمتشيسا نموني يرو غرا شهادات دفني نموني وامبا اجرن نمني بيا كيسامو ركته غرا اسلام دفنان بق ملك افا افرچو في إشي دياسبوران شهادة وثقم تأشي كم قول إشي رافضو شهادة أبسسنا ملك رافضو دافي ودو بيجي سام باي ركت
bakka namni shaada qabannaan irra akkatee miidhamee hin beela'ee akka waa isaan bira daabbuun hin jirre. Yoo wanni jechuun barbaadu maalidha? Obboleetti keenya baga rabbiin amantaa ofii isaatii filate amantaa ragaa fi haqa qabu tokko addunyaa kana gubbaa jiru baga rabbi nagaan si fide jechuun hin barbaada. Wallahi baay'ee nama gammachiisa baga gammaddee baga gammanne inshaallah warra addunyaa irra qofa waliin gammadu osoo hin taane warra akhiratti illee waliin gammadu waliin firdoosi rabbi nu taasisu inshaallah dhiyoo tana jammaat waan naan jedhan isin jannata keessatti akkam dubartii akkam duutatti naan jedhan isinoo inna nuti hin fuunu dubartiin jannata seenti jennaanii dubartiin hin seentu dubartii hundi dhiira taatee seenti naan jedhe yoo isin barbaadde jannata kanaaf as wanti hundi ni jira amantaa islaamummaa kana keessa guutuudha unni dhabamillee hin jiru addunyaa kanarraa bakka kan fogotaadha hammaama yookaan shintibeetiidha islaamummaa keessa yoo jiraatte hammaama yeroo seentullee waan jettee seentu qabda waan jettee baatu qabda hammaama keessa yeroo raftu waan jettu qabda yeroo baatu waan jettu qabda waan ullaadha waan abbahaadha waan biyyaa waan firaa waan lafee waan nafaa waan namaa wanni hin jirre hin jiru guutuudha amantaa biraa keessa yoo deemte amantaa barbaadde keessa waan kana jetta amantaa kenna keessatti assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh jetta ajiri soddoma argatte saniif ammallee warroonni amantaa biraa hordoftan ka sagalee kiyya kana dhageessan kan mana kennaadhaa keessa jirtan yoo jiraattan miira keessaa baha ishiinillee waa jettee nunillee waa jechuu osoo hin taane gadi dhaabbadha yeroo tokko waa laalaa herreega godhaa wangeelli ifaan ifatti akka waaqni sadin taane akka waaqni laman taane afur hin taane tokko akka ta'e irra deddeebi'ee dubbata bakka hedduutti. Yesuus Kiristoos akka ilma namaa ta'e bakka 80 walitti dubbata wangeelli. Atammoo diddee waaqayyo jette. Dhiisi mataan jabaatin yaa obboleessa kiyya. Dhiisi mataan jabaatin yaa mucayyoo. Miira keessa galtee kun siyaasaa mitiyyuu. Kun siyaasaa miti. Kun waan gandummaati waan naannummaati mitiyyuu. Gadi dhaabbadhu wangeela dubbisi. Namni wangeela dubbisi. Wangeela hubate. Sadaffaarra wangeela yoo fudhate namni sun yoo laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah jedhe malee wallaahi wa billaahi muslima. Muslima ni ta'a. Mee ati dhugumatti wangeela seeraan dubbisi wangeela seeraan fudhadhu seeraa hubadhu mee. Maaliif jennaan namni amma pheenxee ofiin jedhu yookaan amantaa kiristaanummaadhaa ofiin jedhu mee Yesuus Kiristoos mee ofii isaatii awwaa gochuu hin danda'u jedheera mee ati Yesuus waa tokko gochuu hin danda'u jedhu yoo ta'e asii miti asii murtamalee hin jedhu waa wangeela jedhu hin jedhu. Kanaafuu jammata kan akkatti wal dadhabne tokkoffaa wangeela walii araarsuu dadhabne. Osoo wangeela walii araaraman yookaan waa wangeela jedhe fudhatanii silaa rakkoon qabu ture. Silaa karaan gabaabbataadha. Garuu ani hadiisaa fi quraana fudhachuu didee qaama biraa wajjin wal mormuu rakkoodha. Dura an wangeelaan mormuu dura quraanaa fi hadiisa fudhachuun irra jiraata. Sana booda wal mormuun irra jiraata jechuudha. Irra hedduu nama kiristaana yookaan pheenxee ofiin jedhu kan wajji rakkanne parsentii guddaa wangeela fudhachuu didanii. Wangeela isaanumti maal jedhanii isin maaliif waa'ee quraanaa haasoftu waa'ee wangeelaa haasoftu maaliif waa'ee quraanaan dubbanne maaliif waa'ee quraanaan dubbanne jedhanii lolan yeroo baay'ee nuti bakki itti rakkanne hadiisaa fi quraana wanni dhiifnee waa'ee wangeelaa kana guyyaa haasofnuufi isinii fi wangeela walii araarsuudhaaf isintu wal dhabe waan ta'eef saniif dubbii isinit dheeressinaa baay'ee jira dhiifama naa godhaatiin masii teenya baga gammadde ulfaadhaa horaa bulaa deebanaa dagagaa rabbi islaamummaa sii kennirraa isin fudhatinii irra gase haa dhaabu rabbii waan sii kenne kana sirraa fudhatinii addunyaa akiraa ittiin milkaa'ii ittiin nagaa ittiin najaa bahi isin jechuu barbaada islaamummaa keessatti ammoo qormaata adda addaa jira maaliifi hawaasni ati biraa dhuftellee qormaata sitti ta'uu danda'a ijoolleen tokko tokko ati dhuftellee waan adda addaatiin qormaatuu danda'anii saniifuu wanni kun obsa barbaada obsuu gadi dhaabbachuu ijjannoo kutannoo feesisa saniif waan itti dhufte kana irraa dubattiin deebi'anii saniif waan kutannoo feesisa kana saniif deebi'anii akkasii yoon balleesse dhiifama naa godhaa yaa jamaa isinii dheeresse dubbii ani namni durii kun akkanumatti haasa'a.
Galatooma idar yaada bareedaadha wallahi. Ustaaz Ahmad dubbadda. Ustaaza keenya jaalatamoo kabajamoo bannaa soddaa keenya bara. Ustaaz dubbadda. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu? Waalaikum salam warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nagaa keessanii baga jiraattan baga fayyaa taatanii. Intisaar moo eenyu kan na dura jiru? Isheen na dura jirti natti fakkaata. Dhiifama. Sagaleen koo jiraa? Ustaaz dubbadhaa rakkoon qabu nama guddaa teechisanii akkami dubbiin dubbatamaa miti. Masiini waan itti bilbilan natti fakkaata. Khayriidha rabbi khayraa godhu galatooma obboleettii keessanii simattanii sibira jirraa jajjabaadhu baga rabbi gama islaamummaatti si fidee jechuun keessan waan gaariidha waan bareedduudha. Rabbiin barakaa sinaa godhu. Isheef tokkoffaa du'aayii godhaa fi lammata akka rabbiin irra gadi dhaabbu godha. Sadaffaa namoonni isheetti dhiyaatan qaamaan illee kan itti dhiyaatan ispeeshaalii namoonni dubartoota sirriitti jalqaba kana dura dhaabbadha wantoonni adda addaa galuu fi yeroof itti ulfaata waan ta'eef akkaataa qaba islaamummaan akkasumaanituu hin taane adeemsota garaagaraa waan qabuuf adeemsonni sun akka isaan itti salphatanii fi ishee bira dhaabbadhaa namoonni bira jirtan qaamaan itti agarsiisaa akkaataa salaataa akkaataa udu'aa ispeeshaalii dubartoonni wantoota dubartii akka isheetti malee ni manne wantoota kanallee ishee gargaaraan jedha. Masii hin deebiteetti natti fakkaata. Masii salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wayyuu itti bilbila isaa maatti bilbiltanii cinqatu isaa. Ammas itti dubbadhaa ustaaza si yaada dabarsaa inshallah deebituutti bilbilaa jiru. Akkas inshallah isiniin immoo obboleewwan kiyya warri muslimaa wantan isin jedhu ilaa yeroo fakkeenyaaf sooshaal miidiyaa kanarratti waa tokko baanee dubbannu arrabsuus gaafa nama arrabsuu caalaa bifa nama gorsuutiinitu wantoota garaagaraa hojjenne fakkeenyaaf namoota nuti arrabsinee gaabbine namoota meeqaatamatu jira namoota nuti faarsineellee salphanne meeqaatama jira faaruun keenya daangaa godhachuu qaba daangaa isaa darbuu hin qabu bakka daangaa darbuu hin qabu namni tokko islaamummaatti dhufuun nama gammachiisa maalinnaan abiddarraa najaabaa yoo fedha rabbii ta'e akka namni kun islaamummaa keessatti gadi dhaabbatuuf garuu irratti hojjechuu nama barbaachisa. Masii salaamu alaikum warahmatullah. Masih sagalee sittin dhaga'amu Ustaaz Ahmad bartee Ustaaz itti mul'adhaame ganama waa'ee keessanii dubbannee bar isaa arrabsaan ture nuun jette. Allah rakkoon qabu. Maaliif akkasitti gadi baasta mana saalfattee gadi baate fakkaata. Saalfatteen si adugaa. Sagalee koo kanan dhageessi. Deebite nan deebisaa warri modeetira buleen. Inshallah ani sagaleen koo jira niitoorkii isheetti dadhabaadha natti fakkaata. Isheetiin guddisi naannisi guddisi isheetiin. Masi. Salaamu alaikum abshir rakkoo hin qabu. Bakka lamatti deebisaa warri modeeti eeyyuu galatoomaa ayyee. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaadhaa fayyaadhaa? Maashaallah baga rabbiin amantaa irratti si uume rabbiin irratti si uume irratti rabbiin baga itti si deebise amantaan kun amantaa haaraa miti kaleessa sasumarra turte rabbiin guddaan alhamdulillah faaruun kan saati rabbii islaamummaatti si deebisee
islaamummaa sii kenne alhamdulillah guyyaa kan arguun anaaf akka dhuunfaa kotti waa guddaadha. Abdataan ture akka rabbiin si qajeelchuuf arran bilookkii sirraa kaasee argee bilookkii jala turte waggaa 3 dargaggeessi hordofuu dhiise bilookkii si godhee jechuudha. Arran viidiyoon kun dhugaa miti gaafan viidiyoo kan arguun dhaqee bilookkii jalaa si baase faaruun kan rabbiiti hedduun si gammadeera. Rabbiin kaleessa kee sana jijjiiree har'a godhee boorkee immoo arraa akkas bareeche kana caalaa si bareeche nama kaatimaa tole duniyaa kanarraa galu rabbi si haa godhu. Islaamummaan amantaa amananii ittiin bulanii irratti du'anidha. Rabbiin nama sana irratti illee si haa taasisu. Jecha laa ilaaha illallah jedhuun ragaa baatee turte rabbii tokko malee haqaan gabbaramaan hin jiru. Nabi Muhammad ergamaa rabbiiti. Gabricha rabbiiti. Nabi Isaan ergamaa rabbiiti. Gabricha rabbiiti itti ragaa baateetta. Ragaa kee kana ragaa haqaati, ragaa dhugaati jedhee rabbiin ragaa siifaa ta'uu, ragaa siifaa ba'u. Wanta ragaa baate kana rabbiin illee ittiin si haa milkeessu. Kaatimaa kee illee rabbiin haa tolchu. Galgala kee galgala ofii toluudha. Islaamummaa irratti dhalatanii ittiin jiraatanii booddee baduunis hin jira waan ta'eef ati immoo irratti dhalattee maatiin irraatii si kaachisanii amma immoo maatiin irraa si kaachisan rabbiin ofitti si deebisee itti deebiteetta. Galgala kee rabbiin haa tolchu. Hunda caalaa jechi nama dubbadhu kun namoota biraaf fudhatamuu dhabuu danda'a. Faaruun nuti si faarsinu caalaa baga rabbii islaamummaatti si fide ati nama jabduudha ati nama akkasiidha si jennu caalaa namoonni faallaa kee isa isaan si arrabsanitti gammaduu qabda. Wanti si gammachiisuu qabu arraba isaanii ta'uu qabu. Wanti si gammachiisuu qabu, wanti istiqaamaa si kennuu qabu, wanti gadi si dhaabuu qabu arraba obboloonni kee obboloonni amantaa kiristaanummaa hordofan si arrabsan gadi si dhaabuu qaba. Arraba sana akka faaruutti fudhachuu qabda. Yeroo obbolaan kee warri muslimaa warri amantaa islaamummaa hordofan baradhu jedhanii dhufanii si bira dhaabbatanii si barsiisan galatooma. Gaafa isaan si faarsan faaruu kanaan akka hin gowwoomne. Dantaan godhatiin faaruu isaanii watakka waan si fayyadu hin qabu faaruun isaanii. Maaliif na dhaggeeffadhu wanta kana waan isitti dubbadheef namoonni islaamummaan kan muslimootaa miti. Islaamummaati muslimoota ammate malee musliimootatti islaamummaa ammate miti. Islaamummaati muslimoota kana guutuu walitti qabee ammate sadarkaatti godhe. An akka dhuunfaa kootti wanti sirraa barbaadu arraan kanatti hunda keenya caalta sadarkaatiin. Sadarkaa addaa, sadarkaa ajaa'ibaa rabbi sii kenna. Sadarkichis namni tokko yeroo kufrii irraa gama islaamummaatti dhufu badiinni kaleessa dalage kulli irraa dhiqa rabbiin. Haqa namaa yoo ta'e malee haqa namaa abbaasaaf deebisu. Wanti sanaan ala yoo ati kadhatte kadhaan kiisii owwaatama. Har'aan kana rabbiin siin qulqulleesse gama islaamummaatti si fide akka inni nuunillee ofiif nu qulqulleessee nu qopheessee karaa sana warra milkaa'ee duniyaa kanarraati galu nu taasisu du'aayii nu godhe asirratti biti keessaa. Ammas irra deebe wanti sitti himu warroota si faarsan dinqisiifadhu. Warroota si arrabsan dinqisiifadhu. Galateeffadhu. Kana jechuun deebii isaaniif kennii miti. Dur in yaadatta yoo ta'e yeroo komentii faan waa tokko tokko namoonni naannaa arrabsan ani komentii isaanii jala onneen naqee jala kaa'an. Onneen naqee jala kaa'an yeroo isaan na arrabsan. Maaliif isaan sin jaalladhu na jedhu ani garuu sin jaalladhan jedha. Warra si jaallatu nuti warra muslimoota obbolaa kee dirqama si jaallachuu waan qabnuuf si jaallannu. Siifannee miti kan si jaallannu bar mataa keenyaaf lubbuu keenyaaf jenneeti. Si jaallannee waan nuti sirraa argannu hin qabnu. Rabbi irraa garuu yoo si jaallanne
warra rabbiin jaallachuu dhabe kana akka isaan rabbiin jaallataniif isaaniif akkatti nama jaallatanitti agarsiisuu qabda. Arrabsamaa, tuffatamaa, sitti roorrifamaa, aarsaa garaagaraa kaffalaa. Wanta kanarra itti gadi dhaabbattu inni tokkoffaan barnootadha. Barnootadha. Inni tokkoffaan yoo barnoota baratte yoo kitaabota garaagaraa dubbiste islaamummaarra akka ajaa'ibaatti gadi dhaabbatta. Barnoota barachuuf sooshaal miidiyaa sa'aatii tokko sa'aatii lama caalaan fayyadamii. Hojii ittiin hojjechuuf yoo ta'e fayyadami. Barnoonni sooshaal miidiyaa ispeeshaalii tiiktookii kanarraa argamu caalaa barnoota karaa zuumii, karaa iimoo, ispeeshaalii barnoonni karaa zuumiitiin baratamu waan akka malee gaariidha. Isa kana irratti gadi jabaadha. Namoonni kana dura sin dubbisiin hedduu si dubbisuuf ta'a. Obbolawwan kiristaanaa waa hedduu sitti hojjechuuf jiru. Karaa hedduutiin mokoramuuf jiraatta. Dhaggeeffadhaa waan sinitti himaa. Ani mataa kootiin jechuudha. Sababa daawaa kanaa namoota hedduutti shira hedduun irratti shiraa ture. Hatta falfalleen irratti dalagameera irratti. Wallaahi isa dhugaan sin jedha. Garuu milkaa'uu hin dandeenye. Waan kun akka inni milkoone kan taasise Rabbidha malee namiti. Ani dandeettii hin qabu. Imaanallee hin qabu. Waa takka hin jiru. Tarii gara laafummaa nan qabu. Tarii sanumaaf yoo ta'e malee waan kana Rabbi narraa tiksee miti. Namoonni karaa hedduun sitti dhufu, karaa garaagaraan sitti dhufu namoota si dubbisee hin beenne, namoota kana dura argaa isaanii dhageettii isaanii hin beenneti bakka garaagaraarraa namoota jijjiboo, namoota biyyi qabdu, namoota amantiin qabdu, namoonni akkasii si dubbisanii wanni si jedhu tokko. Inni biraan yeroo ati laayivii irra teessu namootumti muslimaa yoo ati arraba jecha xiqqoo tokko dogongorte jechi xiqqoo kanaaf akkuma irra si faarsan kana gadi si galagashu. Akkuma irra si faarsan kana gadi si galagashu. Gaafa mana keessaa arrabsamu namni nama aarsa dhugaadha. Isa kana garuu naariinati. Si galee? Fakkeenyaaf sellemteedhaati kaleessa dhufte islaamummaatti. Kanaafas jechuu danda'u namoonni. Sellemteen maal beekti silayyuu? Sellemteedha. Hundi keenya sellemteedha. Abubakar fa'aa, Umar fa'aa, iddi keenya guutuun keenya sellemteedha. Dhaqee yoo lakkaa'ame Umar fa'aa eenyufaatti dhaqee gala waan ta'eef hundi keenya iyyuu sanuma. Yoo kaan ilaalle karaa tokko. Yoo karaa biraa ilaalle immoo wanti sellemtee jedhamu iyyuu hin jiru. Sababiin isaa ilma namaa Rabbiin islaamummaa irratti uume waan ta'eef amantaa Rabbiin irratti si uume sanarraa maatii irraa si kaachise Rabbiin immoo amma itti si deebise. Eenyudha dhiyoo kana mucaa wanni jiru kana Itoophiyaa jira. Eenyu jedhu yaa Rabbi maqaasaa mucaa Booranadha warra Booranaadha. Eenyuma gama islaamummaa dhufee ani sellemtee yoo hin jedhu jedheen erga waa'ee Qur'aanaa waa'ee hadiisaa kana gadi taa'ee ilaalee ani sellemtee iyyuu miti jedheen. Akkamitti sellemtee ta'a? Kaleessa islaamummaa irratti na uume Rabbiin. Maatii koo irraa na kaachisee ittiin deebe bakka. Manan keessaa ba'e ofuma koon naqee itti deebe. Kanaafuu mana koo keessatti noo deebi'an akkamitti sellemteedhaan sellemtee miti. Karaa kanas ilaaluun hin danda'ama. Waliigala gaafa faarfamtu caalaa gaafa isaan si waqaran, gaafa isaan si arrabsan, gaafa musliimoonni si arrabsan, gaafa kiristaanonni si arrabsan, gaafa xiqqaan si arrabsu, gaafa guddaan si arrabsu, Rabbiin waan sirraa barbaadu wayii sirraa qaba. Waan sun immoo yeroo booda malee siif hin galu. Waa ulfaataa wayiitti sitti mul'isuuf jedhee waan kana si godha. Yeroo sana sirriitti of eeggadhu. Deebii namaa kennu. Rabbaa fedhaate. Islaamummaa kee irratti gadi jabaadhu. Salaata kee salaadhu. Du'aa kee godhadhu. Barnoota kee baradhu. Faarfamuu caalaa ammas irra deebe. Faarfamuu caalaa arrabsamuutti gammadi. Faarfamuu caalaa qeeqamuutti gammadi. Namoota jechoota hin taane siif oolaniif komentii gaarii, yaada gaarii, miisejii gaarii barreessiif. Haadha keef abbaa kee yoo duniyaa kanarra jiru ta'e jabeessi sirriitti. Sirriitti jabeessi jara.
jara sirriitti jabeessa akka malee eenyuun olitti haadha kee abbaa kee jabeeffadhu. Tola isa yeroo kaan isaaniif ooltu caalaa isaaniif oolii rabbi islaamummaa irra gade si yaa dhaabu ani kanuman si jedhaa rabbiin waa hunda si dhiiseera ammas gara fuulduraa rabbiin galgala kee bareechuu si jedhaa hunda keenya rabbi galgala keenya bareechuu amiin anaafis isiniifis yoon dogongoree fi dhiifama islaamummaa keessa dogongorro hin jiru Ahmad Hussein Arbaayitti dogongoree haasaa keessatti yoon dogongoree rate galatooma. Masih dhiifama jedhiin ka Ustaaz Ahmadiin amma ammas gorsaa turanii. Galatooma Ustaaza keenya jazaawallaa khairan. Rabbii gaditti siniin qajeelle siniin tolle jazaawallaa khairan. Baga firii keessan agartan kinoo akkanatti. Masih itti dubbadhu Ustaaz Ahmad Hussein. Marinya lama. Ustaz Ahmad Ofishal kana guddi si kenna. Iya. Sheekha kenna gudda. Rakkoon qabu habibi. Iya. Iya, kana kun Ahmadu Ahmadini. Akkana kun. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hundi keessanuu akkam jirtan nagayumaami baga jiraattan jecha. Masih Masya Allah mabruk baga gammadde baga rabbiin si gammachiise hedduu tokko anilleen guyyaa tokko si golole na fakkaate viidiyoo la sirra waraabuun dhabu akkasii Masya Allah hedduu na cufe viidiyoo kiyya viidiyoo na cufe jaran viidiyoo kiyya Maal jechuudha Ustaz? viidiyoo kiyya na cufe Warra modeetiraati Ustaaz maaliif fayyaada keessa masii guddisaa godhanii dubbatu. Masya Allah Islaamummaa caalaa wanni rabbiin namaa kennu hin jirtu wanni guddoon tolli guddaan rabbiin namarra kennu Islaamummaa namaa kennina wanni sanii olii takka illee hin jirtu baga rabbiin si gammachiisee baga rabbiin waaqa sadiirra nama rabbii tokkocha gabbarutti paartii jabaa paartii rabbiin duniyaa tanarraa qabutti baga rabbiin si makee kennaa fa'atu amma si himuu qabaa sila nu amma warra keessa bubbule kana caalaa dhama islaamummaadhaa kennaa fa'aa warri akka gaariitti dhandhamee laalee itti jiraatee itti gammadee bira jiru wanni islaamummaa caalaa nama gammachiisu hin jiru Masha Allah jabaadhuu dhaamsi ka Ustaaz Ahmad dhaameyyuu warra yeroo hedduu miidiyaa kanarratti si waliin laffaa ture deebii kennaa ture wal caqacaqaa ture ta isaanii sunuu dhaamsinu kama isaaniitu numa geetti ani ammoo dhiifama si gaafadhaan illee gaafa san viidiyoo tokkollee taatu sirra waraabee waan biraatti fi biti yeroo san akkaan jabduu turte Rasuulli sallallahu alaihi wasallam jedhanii namni amantii biraa keessatti jabaadha gaafa islaamummaatti dhufellee akkasumatti jabaa jedhama. Warri ammallee gartanii islaamummaa gadi dhaabe warra gaafa kufrii keessa jiru akkaan jabaati. Umar gaafa kufrii keessa jiru akkam ture, Hamzaan akkam ture, Khaalid akkam ture, ummata sodaatamu. Gaafa as deebiillee akkasumatti islaamummaa jabeesse. Rasuulli maal jedhee kadhatee Umareeni lamaanii yaa Rabbi islaamummaa tana naa jabeesse. Umarii fi Abii Jahl gaafa san achitti jajjabaa turan. Kanaafuu namni gaafa sanachi keessatti jabaa gaafa deebiillee akkasumatti jabaa. Sumayyaa Tasfaayeetii fi kennaan fa'aa warra gaaf duraa achitti jabaati. Gaafa dhufte asitti illee hafuura itti kutuu jirti kunoo. Masha Allah ati illee nama akkasii sanirraa tokko dura wanni dursu barnoota. Barnoota kan keetitti jabaadhu. Barnoota malee wanni marti islaamummaa wanni gadhaabattuun barnoota. Rasuulaan sallallahu alaihi wasallam rabbiin maal jedhee waqul rabbi zidnii ilma. Qabeenya naa dabali, jabeenya naa dabali, waan biraa naa dabali jennee beekumsa naa dabali rabbiin kadhuu jedhee. Beekumsa naa dabali rabbiin kadhuu jedhee. Wanni rabbiin kadhatee ergamaan isaa beekumsa kadhate. Maali wanni martinu wanni beekumsaan ijaarame tokkollee wanna hin qabu jabaadhuuti barnootatti jabaadhu barnoota garaagaraan kennamutti jabaadhu akkasuma rabbiin islaamummaa keessa fatanaa jira mukramuu jira rabbiin quraana keessatti jalqabee suura maaliin jalqabe alif laam miim ahasiba annaasu an yutrakuu an yaquluu aamannaa jedha sa ilmi namaa kun amanne jedhee akkanumatti hafuu yaada osoo mukramiin suuraa jalqaba uummatanaan eegale mokkorti matanaan eegale waan bira suura jalqaba irratti fide
alif laam miim jedhaman biraatti naan sini mokkortii itti aanse namni osoo amanee osoo mokkaramin hafaa jedhee akkanumatti san itti aansee dubbate. Kanaafuu jabaadhuuti inshaallah rabbiin irratti gas yaa dhaabu gadhaabannaa rabbiin si haa kennu amanuulee nama dhibu waan biraa godhuulee nama dhibu gadhaabannaa nama dhibaa gadhaabannaa rabbiin si haa kennu siin jedhaa jabaadhu akkasii inshaallah dhaamsi kee kanumaa xiqqoo mashguula jira. هذا وبالله التوفيق السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. قلت وما أستاذ ماذا بس إن شاء الله جزاه الله خيرا. سبونتو سيمي جتا لي ولا قلت جبان وجد الرابانا ماما تو سيمي جت ماسي باقي ترتني كنا أسقبا لا يبي أنا ما في وانت ترى رسالة ترى ماسي وان توكو غافل إذا يودران غافتن إنجران إلا أما وادي بسوا سنبرباد سيجلة تكون شاطت جبوفتو أنا وجيك يتندي بيجتير تبود سيجلة أما دبتهم في دوا saya ustaz saya galchime sheeka biyya qabnu hoggana keenya na isaanis yoo sari yoo isin himje gaafi matakka nama gaafan yoo mijetal yoo himje jofneef rakkoon qabu warri modeetaraa galchana idar qoy saboontuni walaloo tokko nu biraan ageessu inshallah fataan waa gootu bannas saboontu tana fooloo godha buleen jajjabeessa mijiyyoo baay'ee goobazee walaloo ijoollee waaqayyoo kan akkanatti oduu qindeessitee walaloo qindeessitee mijiyyoo kennaa addaa qabdu saboontu shawaa tana fooloo godha inshallah jajjabeessa amlee ta'aa fi akka namni waan babbareedaa fidee dhufu fooloo godha. Follow goda mara ko kabu ustaz Ahmadis follow goda Aidaris follow goda follow goda I think falam jirtu nagaa keessan ana narraa fatan ustaz Ahmadin kitaaba barsani qur'aana barsani tafsira barsa waan awrani ana narraa fatan ustaz Ahmad follow goda wallahi ummanni ummata nama follow goda ko beeyta akasa wallahi ustaz Ahmad follow goda buleyan akasa wallahi وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تفو في سبونتو دي فما ماتي أيضا كدو بجالة تاكا جارسا إلا الله فني جري جري هاي كنا سجلين كوني دعاما جرا جرا ماما تفو وواقبات جبانو جري inshallah waan masjid duraan masjid ani congratulations jedheni waan masamona dabarsi keessa ay masih video ba yo si mijati mama ay masih assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh kenna natti mijatu shi ifam Aye rakon kabu masih kenya baga kadu walaloo sabontu baga rabbi si gammachiisee rabbiin waan ofii jaallatee karaa ofii jaallatee si qajeelche lubbu maashaallah tabaarakallah jannati jirra wallahi islaamummaa qabaachuu caalaa wanti nama gammachiisu hin jiru qabeenya caalu addunyaattis ta'e akhiratti islaamummaa qofa xiyyaara tanatti ursa kanaaf mutii godhadhe dhiifama kanaaf masii keenya Rabbiin baga si qajeelchee baga gammadee congratulations sin jennee jirra si duwwaa miti ummanni musliimaa biyya alaaf keessa jirtan hundumti keessan baga gammachuu obboleettii keenya waliin argine jenneeti jirra baga gammaddanii baga gammanne wallahi nuti gaafa namni tokko gara islaamummaatti dhufu baay'ina ummata islaamaaf gammanna miti islaamni maashaallah tabaarakallah durattuu guddaadha durattuu baay'eedha ummata bal'aadha gin lubbuun tokko gaafa azaaba jalaa gara jannataatti dhuftu dukkana kufrii keessaa ifa islaamummaatti gaafa dhuftu kana caala waan nu gammachiisu hin jiru maashaallah hedduu gammanneeti jirra dhaamsa barbaachisu hunda ustaazonni keenya obboloonni keenya musliimaa si dhaamanii jiru waan irra deebinee dubbannu hin qabnu gin wanni tokko waan nan siin jechuu barbaadu gaafa namoonni
ijoolleen kufrii keessa jiran yookiis immoo uummanni garee kasaaraa si arrabsan suuraa kee gadi garagalchan akkasumallee jechoota garaagaraa icciitii mistirii minaaminashinii gaafa jedhan aadii waan tokkoyyuu ittiin gaddiin waan tokkoyyuu ittiin dhiphatiin maaliif kaleessa gaafa kiristaanummaa keessa jirtu ciccitee amantaa kee irratti hojjechaa turte har'a immoo qorattee barattee wanna jiru hundumaa hubattee haqa jiru daandii dhugaa daandii naqaa isa kam jetteetu daandii dhugaa argattee keessaa baate akkasuma immoo warri har'a suuraa kee gadi garagalchanii icciitii jiru minaaminashin jedhan kuni waan si jibbaniif miti beeki waan si jaallataniif si dhabuun barbaadani beektee si dhabuun fedhanii si jaallatu hedduu tokko si mararfatu sababii kanaaf iyyuu gaafati biraa deemtu gaddatitti dhaga'ame beektaa gadda sana ibsachuu sodaataniiti maal jedhani beektaa mistirii kee gadi baafna maa kaleessa mistirii jira yoo ta'e kaleessa maa gadi hin baasin gaafa si jaallatan sana yakka keessatti dogoggora keessatti maaliif si kunuunsaa turan maaf ati cimtuudha sin jechaa turan masii keenya sin jechaa maa turan dogoggora keessa jirta yoo ta'e waan badaa hojjette yoo ta'e har'a gaafati biraa deemtu immoo icciitii kee gadi baafna wanta dhoksaatu bira jira minaaminashin kan jedhanii fi sababa ati isaan gattee biraa deemtee fi waan tolfamaa waan bocamaa sana waan sobaa sana dhiiftee deemtee fi yookiin inni karaa biraa doorsisaaf si doorsisanii tarii kanaaf deebi'uu dandeessi waan na jedhamu inni kan biraa immoo waan hedduu si jaallatan si mararsiifatanii fi obbiraa si dhabu waan hin feeneef akkana siin jedhan ati immoo maal gootaree inni isaan siin jedhan sun riqicha sii ta'uu qaba riqicha jechuun waan bishaan irratti hin ce'an tokko beektame boolla garaagaraa riqicha sii ta'uu qaba jabeeffachuu qabda islaamummaa kee harkaan lamaan qabachuu qabda nuyi ummata musliimaa nuyi warra si faarsu kanan caalatti warra si jibban warra har'a suuraa kee gadi garagashan warra har'a si arrabsanii turre riqicha sii ta'uu qaba isaantu irra ijjannoo kee akka galmaan gaattu si godha beekte kanaaf iyyuu jabaadhu rabbiin sabaata istiqaamaa siif haa kennu obboleettii keenya masii hedduu si jaallanna hedduu si kabajna islaamummaa irra jiraachisee irratti ajjeesee si haa kaasu siin jenna maashaallah tabaarakallaa faaruun hundi kan rabbii keenya isa ol ta'eeti kana caala dhaamsa hin qabu walaloo kiyyatti fufuuf dhaqee daftarii kiyya fudhadheen dhufa agasitti namni tokko dubbadha daftarii fidadha. Ayesi na sabontu tiyesh boniye wayya assalamu alaikum ijoollee waaqayyo jala bilixxe tana gaafa nargeedduun gammada wallahi laazee waan baay'ee dhabullee isaanan qaba rabbii gaditti dubbadhu mee lubbu dubbadhu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh eenyuun qaba jettee haadha koo Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh akkam jirtu nagaadhaa hundi keessanuu baga jiraattanii mabruk مبروك ألف مبروك آمين آمين الله يبارك فيكم. ما نج إنني إثيوبيا أيوة أنينا مسيناش هاي دلهم قاعدين يونس. أوكي ما شاء الله والله بتم دسبران ورمي تكلش ورمي فاني بيتي አታውቂም? እሺ አማርኛ ነው የማወራው። አማርኛ ኢሪያ መሲቲን ቤቱ ሽኒ ሺር መጀጀቤት ሱሩት አማርኛ ነው የምታወራው። ኦኬ ኦኬ በጣም ደስ ይላል። የኔ እናት በሰማም እኮ ዝም ብላ ደስታችን እያካፈለች ነው እየተካፈለች ነው የሚባለው። አዎ ደስታ ደስ ይላል። ወላሂ ይስበኛል፣ ትንሽ ትንሽ ይስበኛል እኮ ይስበኛል። ትንሽ የምትሉትን እንትለኛል። ገባችሁ? ዱዓችሁ፣ ምርቃታችሁ፣ ምክራችሁ ደስ ይላል። ማሻአላህ ማሻአላህ ትለምጃለሽ። ኦሮምኛውንም ትለምጃለሽ፣ ችግር የለው። መርሐባ እዚህ ጋር ያሉት አዎ የመከርናት ነው የመከራትን ኡስታዞች እናመሰግናለን። ጀዛከላህ ኸይራ ራሱ እኛ ጋር መሆንሽ ትልቅ ነገር ነው። አዎ ወላሂ ሀቢብቲ እና እነሱም እያሉ ያሉት ያው ዱዓ እያደረጉላት ነው። ነሲያ የመቆል ባባኛ ወሪ ቦሮምኛ ኦሮሚ ፋንጀት ሰና ከናን እሺ ወዳፊዩ ወንዲ ከሰንዩ ወላይ በከት ከነ ወሩን አርገምተን ማሻአላ በጋ አርገምተኒ ኦቦዴቲ ተኘለ መሲኒ በገረቤኒ ኢንሻአላ ቀደም እስላሙማ ከነ ሲደንደም ሲሴ በገረቤን ከረከነ ሲፍዴ ወላይ የዱ ተከሲፍ ገመኔ ማይ ወኒ ጀዱን አርቀበደ ወላሂ እና ረቢን ረትከ ደስ ያዳቡ ረቢኒ ኢንሻአላ ወላሂ ሲቀጀል ፈቴ
deebisee sin jallisini warroottan jaalattu maatii kan keellee sillee like nama hundayyuu namaati jaalatullee rabbiin islaamummaa haa kennuufi namoonni masii wallaaltanii jirtanii bar dheeraadhaaf kaa islaamummaa jibbaa turte garuu wanti jibban nama nanqatu dammoo rabbiin wanta jibbamullee miti islaamummaanii kan jaalatamudha. Garuu itti fakkeessiti namoonni dogongoraa namuu itti fakkaata wanti irra jiru dhugaa itti fakkaata garuu mooshin dhugaa sanaa hubattee baga rabbiin ishii fidee warroon as jala jirtanis ijoolleen kiristaanaa inshallah rabbiin dhandhama islaamummaa sinaa dhandhamsiisu osoo lubbuun jirtanuu rabbiin islaamummaa sinii haa kennu like masii caalayyuu siniif du'aa gochuutu nurraa eegama ishiin qajeelchee jirti ishiin karaa qajeelummaa argattee jirti. Isiniif du'aa gochuun nurraa eegama dirqamalleedha. Nama daandii hin taane irra jiru tokko karaa daandii sirriitti qajeelchuun yookaan immoo nasihaa dhaamuufiin wanta beekan irraa itti himuun dirqama keenya rabbiin sina haa fidu. Rabbiin wallaahi qalbii goggogdee kana sini haa jiisu. Maal siniin jenna akkamitti hima. Silayyuu kan masiin qajeelte namni biraa hin qajeelu jechuun hin danda'amu ganadha. እና ወላይ በጣም ባየ ተኮ ገመኔ ትጅራ ረቢን ይረት ገድስ ያዳቡ መስቲኝ ቦሌት ከኛ ከና ያት ለገለቶሚ ቆቢ ከነ ቆቢ ስቴፍ ያስቲ አርገምቲ አካ ነሞኒ ለኢሽ ድብሱ ደቦ ከነሞ ዋንት ተኩሽ እንጀቹ ደብ አካ በከናት ዱፈኒ ያደለ ራፉቴ ቴንክ ሶ ማች ገለቶሚ ሁንዲ ከሰር ዩ ከም በከናት አርገምተን ገለቶማ ቁርፋዳ ዛን ከስን ጀነታ ሐተው በቃ ነርካበዴ ጥቆቱሬን ዱበደው ከን ከና ቴንክ ዩ ጀዛኩም አላህ ሙየቲ ረጀርታ እሺ ገለት ወይ ቦኒት ያከሩ ማሻአላ ንያው ማበሬዱ ንያው ዳፊ ወአመለ ሚቲ ሰቦንቱ ፊደቴ ትፉ ማማ ስሪቲ ሰቦንቱ ጨቀሳ ታብታ ጎዳ ቡሊየሜ sanitti mul'achaan jiru kennaa irratti haftaaf goda miliyoonaan galchitanii qoy taabtaabe kun mana kayritti malee mana muuziqaa miti himema